Aanaan Qarcaa aanaalee godinni Gujii lixaa qabdu keessaa tokko yoo ta'u naannoo kibba Oromiyaatti aanaa argamtuudha. Aanaan Qarcaa gaaffiiwwan tajaajila dhiyeennaa hawaasi aanichaa yeroo dheertuuf gaafataa tureen bara 1995 kan hundeeffamte fageenya teessoo godinarraa qadduun kiiloomeetira 38 fagaattee kan argamtuu fi kaabaan naannoo kibbaa aanaa Gadabii fi Hamballaa Waamannaa, kibbaan aanaa Malkaa Sooddaa, bahaan aanaa Birbirsa Kojo'aa fi lixaan aanaa Bulee Horaatiin daangeffamtee argamti. Haalli jiruu fi jireenya hawaasa aanichaa qonna irratti bu'uura kan godhate waan ta'eef aanaalee qonnaan beekaman keessaa sadarkaa jalqabaa irratti argamti. Qarcaan dachee magariisa dhaggaa ilaatiif toltu faaya bunaaf warqichaati. Bakkeewwan hawwata turizimii fi ardaalee jilaa kan qaddu keessaa dhakaan Arba Waatee, dhakaan Giingamii Koyyaa fi Gootuu Sadii Banqoo isaan muraasa. Haalli teessuma lafa aanichaa gaarreen, tulluuwwanii fi tarbee bu'aa bayii magariisa uumamaati. Qilleensa baramaa badda daree fi gammoojjii kan qadduu fi irra caalaan qilleensa aanichaa badda dareedha. Maqaan koobi hin dhokattu akkuma jedhamu moggaasni maqaa aanichaa eessaa akka dhufe maanguddoonni biyyaa akkasiin dubbatu. Gaafa duriiti Qarcaa jedhamu nu beekaa dhaladhe. Qarcaa jedhamu dhaladhe latti suni banqoo nami jira. Inshee nami jira. Walakkaa sana nami hin jiru. Gongomaa dhagganee hin beekne. Danni kan magaada caalu. Latti kun amma irra jiru tun. Gaafa gollo'oo nama xiqqaa gaafa nama 10 gaafa nama 12 addeetti banqollee qofii hojjetti, qarcaallee qofii hojjeta. Gaafa jigii jedhan san gaafa golloo guddoo san gaafa walta ba'an achi bulee banqoo nami asi dhufa barii. Sa'aatii saree jennaan gizee bobba'an gujiin gonfi busata jedha. Gonfi busata san ba'ee banqoo sana keessaan gudubaa kana keessaan dhufee kunoo karaan nu jala kana jira lafa jalaa kanaan dhufee addee xabalaa kanaan dhufee talaa kanaan bu'ee ishee yoonni bawulatti bariitee guddoo ta'etti gaafan hojii narraa oolche hojii narraa hambise gaafadhi jedhee himata. Qoxxisaa jedhanee jira. Akka ammaati qoxxisaan suni quxuxxur komitee jedhan kana. Qoxxisaan suni aqaaba higgii warra saniiti himata. Nama fedhe duudii himata. Ummati yennaa daanyolee hayyoolee yennaa qortu ambarii ba'ee bineensi adoo karaa keessaan gorin ambarii ba'ee qarcisaa dhaqee karaa kana qarcisaa dhaqee qofii kiyya dhiiroo qarcisaa dhaqee asiin ba'ee barii ba'ee jedha. Amma dubbii nama sanii qarcisaa dhaqee turee jechuun suni gaafa duubaallee qarcisaa dhaqee ture jedha eber jedhanii adoo achumaa akka busheecha ati qabatanii qarcisaa dhaqee adoo jedhanu achumaan karaan kun qarcaa ta'e. Qarcaa lafti jedhamtun gongomaa turte. Gongomaadha. Namitti qubatee keessan le'u. Nami qubatee ka le'u asi banqoo. Banqoo maddii kibbaa kanaan ishee lafa jedhan sanirra le'anii achi lafa amma Goromee ganda Goromee jedhan kana boceessa Waxambaa jedhanii Anoona lafa akkanaa le'anii. Lafti tun lafa garbutti oomishatan. Ishee garbutti oomishanii Anoona Waxambaa lafa jedhan garbutti oomishan. Banqoo boqqollootti oomishan. Lafa akkanaatti boqqolloo oomishataa uummata keenya Gujii loo horata. Kan amma ishee jiruu fi ka Goromee bakka addaa Anoona Waxambaa jedhan sun jiraatu warra banqoo kana wajjin golloo hojjeta. Isa amma warri Shawaa jigee jedhu sana. Isa kana waliin hojjetanii farsoo farsanii gurmuu jedhanii waliin laakko'anii gurmuu walii kennan. Gaafa kana nami banqoo ba'ee gaafa ishee kana bobba'u
lafti tun badda waan ta'eef bineensi isa akkana hin qaate qeeransaa bacaa jedhanii ideemanii keessan cittu jedhan. Amma ummati waliin golloo hojjetu kun wal qaxxaa'a. Akka inni wal qaxxaa'u baddaa deroo jedhanii horii dhoosanii deroo san qofuu ciree kan fixu godhan. Walimatan gaafadhu jedhanii walimatan. Yoo walimatan waan maanti si tursee maaliif hagana ma gurmuu balleessite jedhanii yoo qoratan dhiiratiyyaa naa gooroon tuni naa cituu diddii qarcisaa dhaqee gongomaa kana keessaa adoon bayi hagana ture. Gongoma kana keessaa baadhabee qarceetti deensarra ture jedhani. Qarceetti jechuun waan corqanii cituu dide duwwaatti miti deensalleen qarcisaa dhaqee jedhani. Akka afaan keenyaatti akka kanallee dubbatani. Deemaa dhaqee qarcisaa dhaqee isumaan qabatee isi gooroon qarcaatuun hin cirti qarcisaadhaan dhumanne dhiiroo jechaan dhufe asii maqaa qarcaadhuutti moggaasa. Hawaasni 300,000 ol kan keessa jiraatuu fi sabaaf sablammii hedduu kan qabdu aanaan qarcaa keessaayyuu hawaasni Oromoo Gujii fi Gedoo waggaa dheertuuf wal keessa qubatee waliin jiraachaa tureera. Wal danda'u tokkummaa fi jaalala sirna gadaa qabu cimsatee sabaa fi sablammii waliin jiraatuufis kabaja namummaa kennee ayyaana isaa waliin kabajuun mallattoo fakkeenya Itoophiyummaa kan agarsiisedha. Nuti Oromoo Gujiin dharan dubbatu. Wanna dhagini hin dubbatu. Wanna dhagini hin dubbatu. Ilaa gurraa fi himii jedha. Wanna Gujiin tokkochi wanna hime suni. Wanni fedhe irraan kaasu. Hanni hin jiru. Saami hin jiru. Adoo qomaa ta'e karaa baay'ee hin kadhatu. Kan qannale hiyyeessille lafa garbuutti ciranu deemee garbu qoriin kennaniif okolee jira okoleen hagas kagewu okoleen kanaan kennaniif galeeniitiif nyaachifata ka irraa hafe galeef bara dhufu isaasan cirata hin shiiphaniif shiiphoo jedhani hin hammaaranii kagelelu shiifa rogaa garbuun qabu shiiphoo rokaa jedha shiiphoo sanii horanami hin dadhabu hiyyeessatti hin baasanii itti ciranii ilmi duuriyyeen hin jiru ilma duuriyyee ta'e ka abbaa didate ka haadha didate ka nama didate baay'ee firri dika wal jaalataa walti karra baasaa kan qannallee hin kenna horii hin kenna horii kudhayyoo qabaadhe ati yennaa horii tokkochallee hin qanne teete ka dhaleeru fuudhee niitii teetii kenna hin deebi'a horiin suni dabaree kenna inni. Dabaree sani adoo tiffatu gaafa horiin sun bacaa ta'e keessaa lakkisanii fi dabareen hin galcha. Yoo warra teete yoo zarooma waliin qabaate handhuraa kenna hin handhursa. Handhuraan sun hin galu. Kenniisa muummee sun. Jiruun namni lafarra jiraatu jaalalaan yoo jalqabdeedha. Jaalalli yoo jiraate jiruu dansaan jiraatanii. Yoo jaalalli jiraate gorsa walii dhaga'anii wal kabajuuf wal sodaa yoo jiraate ilmi abbaa sodaate haati manaa dhirsa sodaate diqqaan guddaa sodaate hawaasa keessa jiraatu san sodaate yoo bule biyyilleen nagaa argatti jijjiiramillee nuu dhufa jechuudha. Falaasama ida'amuu kan bu'uurri isaa madda duudhaa sirna gadaa Oromoo ta'e. Kanaan dura hammachuu, simachuu kan Oromoon saboota wajjin obbolummaan, jaalalaan, adoon fanfan, adoon qoonni, adoon waliin diqqeessine wal kabajee wal danda'ee waliin jiraataa ture san biyya keenya keessatti ijaaruun hojiin guddaan hojjetame. Uummati Oromoo Gujiitii fi uummata Oromoo Gedoo kan waliin aanaa keenya keessatti jiraatanuu fi daangaan waliin jiraatan rakkoon kun bu'uurarraa falaasama kanaan hiikame. Miira obbolummaatiin waliin hojjetamaa kan jiruu fi namni hundi deebi'ee gara jiruu isaa idileetti deebi'ee jireenya isaa kan gaggeessaa ta'uu isaati. Kana qofaa miti. Uummattoota kanaan dura rakkooleen xixiqqaa jennus yookiin sadarkaa sanatti caafii bahuu dhabanil uumamaa ture kan akka Sidaama dabalatee ayyaanota waliin kabajuun
ayyaanota waliin kabajuun waliin dabarsuun bal'inaan bara kana keessatti waan laalaa turre kan ayyaana Sidaamaa ayyaana kiyya jedhee kan kabajaa jiru uummata Oromoo guddaa ayyaana Geedoo asirratti daraaruu fudhachuu dandeettanii kenna jedhee tasii hundi isaa kan karaa ijaarameen waliin gaggeessaa jiru. Kanaaf jiruu siyaasummaa qofa don jedhe jiruun hawaasummaa waliin bal'inaan hawaasi kun kan gaggeessaa jiru ta'uu isaati ammaa tana. Kanaan ol qabatee uummati kun uummata walii obboleessa ta'e tokko ta'e waliin jiraatu waliin dhalate gaddaa fi gammachuu keessatti waliin hojjetuu fi ammas waliin hojjetaa jiru ta'uu isaati. Warraaqsa diinagdee uummata Oromoo saffisiisuu fi mootummaan hojii bal'aa hojjechaa jira. Sirna gabaa bilisaa fi qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan kallattiin akka irraa fayyadamu taasifamee jira. Keessumattuu waggoottan 3 as fayyadamummaa uummataa cimsuu fi qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan waldaan gurmaa'ee diinagdeesaa akka guddifatu hojiin bal'aan hojjetamee kan jiru yoo ta'u aanaa qarcaattis kan dhaggine kanuma. Fayyadamummaan hawaasaa gama hundaan milkeessuu fi hojii waldaan hojii gamtaa hojjechaa jiru fakkeenyummaa kan qabu ta'uu mul'isa. Waldaa qonnaan bultootaati. Waldaan qonnaan bultootaa wanni inni tuuldaa'eef waan qoteen bulaan qofiifitti hiikuu hin dandeenye. Qotee bulaan qofii isaatti amma buna fe'atee hin danda'u. Bunni kan qotee bulaati. Oomisha isaa gabaa dhiyeeffatee hin danda'u. Walii gurmoonnee yennaa jenne oomisha keenya gabaa jiddu galeessaatti dhiyeeffannee gurgurachuu dandeenya. Liqii argachuu dandeenya. Beekamtiitti qaama seerummaatti argamchuu dandeenya jenne kaayoo kana irratti jiruuf jireenyi keenya karaa kanaan jijjiirama biyyi keenya karaa kanaan jijjiiranti tarii addunyaanuu har'aan tana waldaan kan jijjiiramiisatti jiru. Waldaan keenya waldaan hojii gamtaa bu'uura qonna maraa kooba mul'attu waldaa ijaarannee kaane buna keenya walitti qabanne walitti goffanne walitti gabaaf dhiyeeffanna. Yeroo kana keessatti bara waggaa 2006 haga waggaa 2010 hubannaa ala ture waldaan keenya. Jijjiirama tokko osoo hin fidin ture 2011 keessatti jijjiiramuu qabna jennee kaanee dhuwanne nutis biyyi keenyas jijjiiramuu qabna jennee kaanee marii miseensa keenya bal'aa waliin geggeeffanneeni keessattuu bara 2011 jalqanne sochii cimaa keessa galleecha. Yeroo cimaa keessa galle kana keessatti ispeeshaalii bal'inaa afanne tarii warshaa waan hin qabneefi warshaa buna jiidhaa sinkireeffanne warshaa buna gogaa sinkireeffanne hojii ispeeshaalii hojjetaa gama kaani warshaa buna jiidhaa fi gogaarraa hojjannuuni bu'aa qarshii miiliyoona 7 kana argachuu dandeenyeera jecha. Isa kanarraa kaanii amma bara 2013 kanatti warshaa mataa keenya ijaarrachuu qabna kiraayii keessa ba'uu qabna jenne warshaa amma isin dhaggitan kana ijaarsa ka amma walakkaa isaa geeru kana liqii tokko ala liqii baankii osoo hin qabaatin liqii yuunanii osoo hin qabaatin bu'aa karaa hojii waldaa ijaaranii arganne kanaani warshaa kana amma ijaarrataa jira jecha. Waldaa walta deebi'ee humna walgituuni qabeenya walgituu walta deebi'anii walta qabatanii qabeenya isaa gabaa jiddu galeessaatiif dhiyeessanii bu'aa qulqulluu dhaggatanii akka ittiin jijjiiramuu danda'anu kallattii daldalaa sanirraa kallattii guymaa'ee bifa waldaa kanaan jijjiirame guddaan akka dhufu bifa kana kaayoon inni ittiin hundaa'e. Haga bu'uureffamee ka'e hojii guddaa hojjetaa dhufe hojii inni tajaajila guddaa kennaa dhufe haga buna ifi walta qabatee gabaa jiddu galeessaatii geesse sayitii bitatee konkolaataa Ayzuuzii bitatee achiin duuba warshaa buna gogaa ijaarratee achiin duuba waajjira ijaarratee bara kanaaf immoo waajjira kanallee ijaarratee achiin duuba FSRii amma bara kanaaf ji'a daayibe kana keessa bitatee FSRii tokkocha miliyoona 4 wayii ka ta'u FSRii bitatee daakuu midhaanii qaba. Daakuu midhaaniillee bara mahaa keessa sochii gaggeessaniini waldaan kun itti guddataa waan deemuuni isa kana daakuu midhaaniillee barana dhaabbateera tajaajila dhiyootti asii ba'atanii gara qarcaa ka deemanu biliida ka deemanu tokkocha ganda keenya keessa jira tokkocha kana irratti gizee ayyaanaa namooti bacaa cinqama isa kanaan ka wal qabate dhiyootti akka tajaajila dhaggatu warshaan kunillee gadda asii haga gabbaa deemanii haga qarcaa deemanii amma asii dhiyootti tajaajila qonnaan bulaa midhaafii fidatee asitti akka inni daasifatu bifa kanaan amma haalli ittiin deemamaa jiru isa kana. San qofaa mootii biqiltuu bunaa iddoo guddaa qabna. Iddoo biqiltuu bunaa santi biqiltuu bunaa qopheessine biqiltuu bunaa sanii gizee ammaa hiddii tokkotti birrii 5 birrii 6 addee namoota gurguratutti saniin malee kaffaltii tokko malee biqiltuu fi fudhatee buna goge keessa galchaa buna addisii nami dhaabulle bifa kana amma kaffaltii tokko malee bu'aa guddaa tajaajila guddaa akkasumaan qoodaa jira fi waldeenni kun amma isaa fi qabeenya adda addaa bu'aa dhaggate hundaayyuu isaan raabsuu jira. Waggoottan 27 dabarsine keessa waldaan hafee abbootiin qabeenyaatu bu'aa hin argatan turan. Kiisii fi garaan nama tokko yookaan garee muraasaa qofti furdachaa kan ture.
daandii ida'amuun galma badhaadhinnaa qabame milkeessuuf hawaasni bu'aa isaa ilaan dhaggaa deemaa jiraachuun hojii waldaan hojii gamtaa qarcaa keessa jiran hojjechaa jiran ragaadha. Gizee tanaan qaraa buna gabaarrallee yoo dhagginu birrii lama birrii tokko fa'aan bitaa sanyii isaa kan beekanne akkasii oomishaa turre adoon turin nurraa gogee bada. Eega saniin booda eega miseensa kanaa ijaarranne waldeenni kun immoo buufata kana nuu hundeesse biqiltuu kana nuu facaase sanyii filatamaa jechuudha. Kanaafuu tola nuu qoode kaqara sila adoon beekin binnu san dhiinyee ka'ane sanyii qulqullina qabu sanyii beekamaa isa kana dhaabannee kaane amma isa kana fayyadamu jirra jechuudha. Kanaafuu akkasuma dabalataanii kunoo wanna dhaggitan kan abukaatoo ji'a 3tti bilchaatu kanallee qopheessane ganaa ammallee taranee ka'anee qotee bulaallee fi hin qoodama waan ta'eef kanallee amma nuu qopheessane muuziillee akkasuma baay'essanii horsiisanii miseensa akka dhaqqabu miseensa bifa kanaan bu'aarraa arganne itti fayyadamu jirra jechuudha. Kana qofaa miti magaazii jechuudha buna dulloome murree kaane haaromsinee itti fayyadamuu fi akkasuma meeshaa qonnaallee dabalatee wanta akkanaa tola nuu fidanii ka'anii bifa kanaa waggaa waggaatti nuu qoodanii. Caan deemtee duddaaf ba'aataa akka garba akka bulee horaa deemaa ka'aati midhaan daakataa turan sun asuma fageenyatti manuma biratti akka tajaajila argatanu kana qophaa'ee. Buna keenya qara daldalaan nurraa bitu miseensa waldaatti dhiyeeffachuun yookiin waldaa keenya dhiyeeffachuun waldaan keenya gurguree gabaa giddu galeessaati qarshii nuuf fidee qarshiin qara akkuma feene daldala gurgurannee akka feene bayaa turte qarshii isaan bifa gaariidhaan haala gaarii walii qabannee yoo xiqqaate naannoo birrii 400 sababa waldaa kanaan gurmaa'een qarshii dheedhii qaba jechuudha amma. Waldaa kana haga hojiitiin eegale waggaa 4dha. Barri kun waggaa 4 hagaan hojiin eegale waggaa kana keessatti ammoo jijjiirama guddaan kan irraan argadhe bu'aan isaa. Bu'aan inni irraan argadhe tokko eega waggaa afaan kana keessatti ittiin fayyadame bootaa tokko sin bitadhe qarshii 10,000 bitadhe bootaa sarratti manan jaaradhe achiin dabale fichaanin sin bitadhe anis qaraas won qabu as keessatti ammoo fichaa sallee bu'aa isaan irraa argadheen bitadhe kanaafu ammas dabare maatii koo nama 2 barsiifataa jira mana barumsaa. Jiruu fi jireenya hawaasa tokkoo keessaayyuu qonnaan bultoota jijjiiruuf waldaan hojii gamtaa addee olaanaa qaba. Waldaalee hojii gamtaa aanichatti yennaa hundeeffamu miseensa waliigalaa 3,500 qaba ture. Yeroo ammaa bu'aa isaallee akkasuma ol guddisuun miseensa isaa dhaabbataa 10,850 irraan gahuu danda'ee jira. Akkuma beekamu jiruu fi jireenya qotee bulaa jijjiiruuf waldaan hojii gamtaa iddoo olaanaa qaba. Qotee bulaan keenya karaa bittinnaa'een hin ta'in karaa gurmaa'een oomisha isaa walitti qabate gabaa giddu galeessaa karaan ittiin inni dhikeeffate jiruu isaatiin jijjiiruu danda'u akkaatuma mootummaan gurmeesse waldaa hojii gamtaati. Waldaan keenya yeroo jalqabu akka aanaa keenyaatti xiqqaate naannoo miseensa 3,500 oliitiin kan hundeeffame. Inni yeroo jalqabatti hundeeffamu yeroo ammaa kana inni xiqqaate akka waliigalaatti dhiira 9,420 fi dubara 1,430 waliigala miseensa 10,850 ka hojii waldaa irratti bobba'ee gurmaa'ee hojii garaagaraa hojjechaa jiru. Keessattuu waldaaleen buna jiidhaa oomishan fi waldaan buna janfala yookaan gogaa hojjetanii yoo xiqqaate bara kana bu'aa hin tuffatan argataniirani. At least waldaan keenya bu'aa waraqaa ragaarra bu'aa illee rakkisiiti ka buna gurguree argatu dhiisiiti bara kana yoo xiqqaate bu'aa naannoo miliyoona 40 olii argatee waldaan karaa kanaan hawaasaa qoodee hawaasa fayyadamaa ta'eera. Waldaalee qonna maraa, waldaa liqii fi qusannaa fi waldaa itti fayyadamtootaa jiran keessaa waldaan qonna maraa kooba mul'attuu fi waldaan hortee guddinaa banqoo miciicaa
daldala bunaa irratti bobba'anii hojjechaa jiran waldaa hawaasa isaatiif bu'aa buusaa jiruu fi ifiisaafillee bu'aa galmeessaa jiraniin aanichatti fakkeenyummaa qaban ta'uutu eerama. Waldaan keenya hojii boonsaadha. Hojii baay'ee boonsaa hojjetaa turan. Waldaan qonna maraa, hortee guddinaa, sukkee jiggaa yookaan hoba mul'attu waan baay'eedha kan hojjetamaa ture. Tokko fakkeenya akka waldaatitti deeggarsa hawaasa inni godhaa ture. Daandii fa baasuun jira. Hawaasaan carraa hojii dhabaa hojii dhamaa uumuun jira. Achi keessatti immoo hojjetaa dhaabbii qaxaruun jira. Wantoota akkanaa kanaadha waldaan keenya hojjetaa jiru. Isarraa hafee immoo tokko biqiltuu bunaa, abukaatoo, sanyii isaa garaagaraa fakkeenya abukaatoo, sanyii isaa maangoo fi gara abukaatoo buusan bifa lamaan buusan kan dhiyeessan ta'uu danda'a. Fakkeenya buna Jimmaa naannoo kana bareetii isaatiin dhiyeessee waldaan hortee guddinaa Banqomechaa hawaasa bal'aaf tolaan kan qoodaa jirudha. Dabalataan immoo inshuraansii fayyaa hawaasaaf kaffaluun jira. Namoota harka qalleeyyii ta'an baay'ee isaanii naannoo gara 700 akkuma jiran waldaalee bal'ina qaban waan ta'eef bal'ina isaaniitiin naannoo jiranitti hawaasa harka qalleeyyii ta'aniif inshuraansii fayyaa kaffaluun dirree mana barumsaa dirree dabalataa akkuma jedhamaa ture hawaasa tajaajiluuf jecha kan ijaaramu jira. Isarra darbee immoo galteewwan qonnaa meeshaalee akka faa doomaa qottoowwan garaagaraa hawaasa tajaajiluun bu'aa achirraa argatan of jallaa akka fayyadamu osoo hin taane hawaasa bira ga'uu jiran waan jedhudha kan jiru. Warshaan kun bara 2005 bitanne jechuudha. Akkuma kana miliyoona 3.5 bitanne qarshii sanii amma deebisnee amma fixneerra jechuudha. Liqii hin qabnu jechuudha. Bishaan akka saayitoota biraatitti ligaagii waan jedhanu jira. Ligaagii asirraa bahu bishaan faala. Faalaan bishaanii suni miidhaa uummatarra waan dhaqqabsiisuu fi asirra qaxxitum biyyee kana jalaan dabarsinee tuubbooni marga dhaabneerra jechuudha. Marga kanarratti xuuxama jechuudha. Ligaagiin suni osoo gara bishaanii hin darbin asirra xuuxamee dhumee ka'ee boolla isaan gara kaan jira jechuudha. Boolla sanitti nam'a jechuudha. Achirra nam'aa qulqullaa'e. Kanaafuu ligaagiin kun uummatan tuqu, hawaasan tuqu, bilisaan hojjanna jechuudha. Kana qofaa miti akka ganda keenyaatti ganda sukkee ciggaatitti daandiin karaa aanaa wal nuqunnamsiisu mootummaan nu hojjetame tajaajila irraa argisiisaa jira. Haa ta'uuti malee daandiin zoonii Banqoo sukkee keessa ganda Banqoo baay'eetu wal argisiisu cufaa ture. Zoonii Qirixxee keessaan ganda Heera Quuxxootiin aanaa Bulee Horaatti walitti qunnamsiisu cufaa ture. Nama dhiisi mootorri deemee hin danda'u, namni deemee hin danda'u, geejjibi deemee hin danda'u kan uddeessaa fooraa cufaa ture. Isa kana ammoo nuti waa waldaan gurmoonnee jirruu fi bu'aa karaa waldaa kanaan dhagganneen doozeraa fi kiraayii doozerii kireeffannee waldaa kennaan jecha gara qarshii 460,000tti baanyee kaane daandii kiiloomeetira 8 irratti uummataaf banaa goone amma nullee mootoraa kennaan akka dansaa irra rokkinya makiinni akka dansaa baay'ee gala daandiin gandaa gara gandaatti gandaatti ollaatti walta nu qunnamsiisu ka cufaa ture akka dansaa nu hojjetame bu'aa akkataa kanaa hojjannee kaane tajaajila uummataa kennisaa jira. Waldaaleen hojii gamtaa qonna maraa hojii qonnaan bultootaa gurmaa'uun bakka bu'uun gabaa jiddu galeessaatiif dhiyeessaa jiran deebisanii hawaasa misoomsaa jiranis hedduudha. Akkuma bu'aa hawaasa isaanii irraa argatan bu'uuraalee misoomaa hedduu hawaasaaf hojjechaa hawaasa isaanii cinaa dhaabbachaa jiru. Waldaalee hawaasaatiin wal qabatee waldaalee hawaasaa kenna barana waldaan hojii gamtaa kenna hojiiwwan bal'aan kan keessatti hojjetame ta'uu isaatii fi yoo xiqqaate waldaaleen kenna waldaan haga 4-3 olii bara kana jijjiirama dhufe kanaan jijjiirama kana keessatti makiinaas qabataa kan jiru jechuudha. Fakkeenyaaf waldaa Banqomechaa fudhachuu dandeenya, waldaa Dibbisaa fudhachuu dandeenya. Kanaaf waldaaleen kun hanga danda'ametti makiinaas mataa isaa bitatanii jijjiirama dhuunfaa isaanii kaasuun hin danda'amu. Karaa gama biraatiin waldaa nama yeroo dhiyoo keessatti hundeeffamee amma carraa gaarii hojii gaariirra jiru fakkeenyaaf waldaa sukkee ciggaa fudhachuu hin dandeenya jechuudha. Kooba mul'attuudhaani ammaa kana jijjiirama guddaa keessa kan jiruu fi jijjiirama boruufis ka'eennu ta'uusaa gama kanaan kaasuun hin danda'ama. Utubaa diinagdee biyyaa harki 85 ol qonna. Qonni utubaa diinagdee qofa otoo hin taane wabii jireenya hawaasaati. Waa'ee nyaataa dubbatuuf qonni jiraachuu qaba. Lafa jiidhaa bisaan balbalarra yaa'u adoo qabduu biyyattiin qamadii alaa galchaa turte. Hangi midhaan oomishamullee harkaa gara afaaniitti ture. Inni suna amma seenaa ta'ee jira. Yaada ilma abbaa gadaa Dr. Abiyyi Ahmediitiin jijjiiramni seektara qonnaa irratti taasifame bu'aa gochaan mul'ate agarsiisee jira.
Kanarraa ka'uun aanichattis ganna qofa oomishuun kan barame aadaan hojii duraan ture jijjiiramee bonaanis qamadii oomishanii haamanii calleessuun mul'achaa jira. Jallisii kana mootummaan keenya nuuf fidee waan dhaggineen beekne hojjadhaa fakkiitii jedhee ka'eeti nutti fide. Ani ijoolleen xixiqqoo fi dubartootaaf wanni kun waan nutti mee kana ilaaladhaa as dhufee ilaalu waan kana baay'ee jaalladhee midhaan kana bonaan bisaa itti waraabaa baana. Waan mootummaa keenyallee galatoomu fayyaa ladoo dhabin dubartoota 44 fi dhiira 22 gurmoonne waan dhaggineen beeknu nu agarsiise mootummaan keenya galatoomu. Atiillee nama guddaan maafi lafa tana dhuttanna naan jedhadhu. Himma tikaloon kiyyaa lakkisee waan kana naa dhufe waan kana jaalladheetti bu'e amma kun waan galatoomu jijjiirama guddaa lafa keenya kanatti midhaan akkas bona qotamu kun hin jiru inkwaan idmee kiyyatti moti idmee abbootii keenyaatti illee dhaggineen beenu achi gula miidiyaan bakka fagootti dhageen akka aanaa dodolaa akka aanaa baalee kana keessa dhageen yoomi dhufa wanni kun biyya keenya kan hin milkeeyaa hin dhufaa jedhaa ture mootummaan keenya immoo waa aanaa dhibiitti hojjetamu waa aanaa fagootti hojjetamu amma fidee aanaa keenya kana keessa fidee yennaa inni buusu nuti hin gammanne inni illee galatoo. Hojiin qamadii akkuma beekamu tarsiimoo haaraa fi teknoolojii haaraa inisheetiifiidha jedhamee akka biyyaatti qabatamu qamadii bonaan oomishuudha. Qamadii bonaan oomishuun sun akka aanaa keenyaatti sirumaa hin baratamne. Isa kana immoo tarsiimoo kana yaaluun nurraa eegama. Tarsiimoo fi inisheetiivii dhufe kanatti fayyadamne laaluu qabna jennee akka aanaa keenyaatti heektaara 50 kan akka karooraatti qabannee turre. Isa kana keessa immoo heektaara 30.5 heektaara 30.5 gandoota potenshaala bishaanii qabnu adda baafachuudhaan gandoota garaagaraa gandoota 4 keessatti hojjenne lafa heektaara 30.5 irratti qamadii kana kan facaanne ta'uu isaati. Kanarraa immoo bu'aan gaarii fi oomishi gaariin kan argame ta'uu isaati. Lafa faca'e kana keessa immoo oomishtummaan isaa baay'ee gaarii ta'uu isaati. Akka waliigalaatti kanaan qara akka aanaa keenyaatti heektaara tokkorra qamadiin galu muraasa ta'uusaa. Amma immoo peer heektaara tokkorra qamadiin kumtaalli kanaan qara galaa ture. Heektaara tokkorra qamadiin kanaan qara galaa ture. Kumtaala 19 ture. Isa kana immoo dachaan dabaluudhaan bara kana akka aanaa keenyaatti qamadii bonaan oomishnerra heektaari 27 argamuu isaati jechuudha. Heektaari 27 peer heektaari irraa kan arganne ta'uu isaati. Akka waliigalaatti heektaara 30.5 kanarra qamadii kumtaala 456.5 kan arganne ta'uu isaati. Kun inisheetivoota bara kanaaf fudhataman keessaati. Keessumaayyuu qamadii jallisiitiin wanti hojjetamaa ture waan bal'aa fi waan nama gammachiisu ta'uu isaati. Aanaan kun adduma aanaa qotee bulaa ta'ee jiruttu bunaan lafti sun baay'ina waan oomishamtee jirtu bishaan jallisii hedduus waan hin qabneef inisheetivii mootummaan bara kana baase heektaara 31.5 qotee galii irraa kan argateefis sindeenis baay'inaan kan itti bareede ta'uusaa wanni nama agarsiisu jira jechuudha. Kanaaf aanaan kun aanaa qotee bulaa waan ta'eef yeroo kana keessatti wantoota inisheetivoota mootummaan baase giddu galeessa godhannee kan hojjetaa jiru ta'uusaa wanni bal'aa nama agarsiisu kan jiru ta'uusaa. Haala qilleensa baramaa aanichaatiin waggaatti rooba hagayyaa fi badheessaa kan roobu yoo ta'u midhaan agidaa, midhaan biilaa fi fuduraa fi kuduraaleen garaagaraa keessatti oomishamu. Haa ta'u garuu harki guddaan qonnaan bultoota aanichaa buna oomishuun beekamu. Bunni immoo sharafa alaa argamsiisuun gogaatti aanee sadarkaa jalqabaa irratti argama. Waggaatti qofa qonnaan bultoota aanichaarraa buna toonii 23,000 ol gabaa jiddu galeessaatiif dhiyaata. Kanaafis kaash kiroop eeriyaa jedhamtee beekamti. Akka waliigalaatti lafti bunni irratti oomishama jedhamee yaadamu yookaan immoo bunaan uwwifamteettu akka aanaa keenyaatti heektaara 1000
29 ta'uu isaati. Isa kana keessa immoo hektaara 29 kana keessa ka oomisha kennu hektaara inni oomisha kennuu danda'ama jedhamee irratti oomishamu naannoo hektaara 27 ka oomishame kana keessa oomisha ni kenna jedhamee kan eeggamudha. Waliigalatti naannoo kanatti bal'inaan hojiin bunni kanaan qara karaa adda addaatiin hawaasni kenna buna jaaraa kanaan qara itti fayyadamaa ture san oomisha isaanii san karaa sirrii ta'een oomishuudhaan buna isaanii gamasha buna dulloome immoo buqqisa haalli isaan kilaastera deebisanii hojii hojjetaa jiran wanni gaariin jira jechuudha. Wanni gaariin jira. Buna kana immoo akkaataa duraan baranneen oomishuun qofti nuuf fayyadu jedhee hawaasni keenya yeroo ammaa kana kilaasteraan gurmaa'ee kilaasteraan buqqisa kilaasteraan dhaaba kilaasteraan gamasha haalli isaa itti deemaa jira kan jiru ta'uu isaati. Isa kanarraa ka'uudhaan yeroo ammaa kana oomishti hawaasni keenya ittiin oomisha sababa buna dulloome gamashuurraa kaka bunni haaroma oomisha gaarii kennaa fi oomishni dachaan dabaluusa. Oomishni bal'inaan dachaan dabalaa jira. Oomisha kana dabaluurraa kaka'e bunni gabaa giddu galeessaatiin hawaasni keenya yeroo ammaa kana oomishee dhiyeessaa jiru waldaalee garaagaraatiin waldaa qonna maraatiin daldaltoota teennaan bunni gabaa giddu galeessaatiin yeroo ammaa kana dhiyaataa jiru. Isa kana yoo ilaallu baroottan kanaan qara darbanirraa kaane teknooloojiin hawaasni keenya teknooloojiif tarsiimoo yeroo ammaa kana mootummaan baasaa jiru fudhachuurraa kan ka'e oomishni dachaan dabalaa jiraachuu isaati. Kanumarraa ka'uudhaan sadarkaan yeroo ammaa kana akka godina keenyaatti aanaan keenya buna dhiyeessuun irratti argamu uwwisa bunaatiin gabaa giddu galeessaatiin uwwisa bunaa dhiyeessuun waliigala sadarkaa tokkoffaa irratti kan argamu ta'uu isaati. Aanaan kun bara kana milkaa'ina hojiitiif hojiiwwan gurguddoo qabatee hojjetaa kan ture ta'uu isaatiin keessumaayyuu gama misooma dinagdeetiin aanaan kun qotee bulaa waan ta'eef oomishi isaa irraa caalaan buna oomisha. Qotee bulaan keenyas hedduu isaa bunarraa fayyadama. Bara kana akkuma jedhame bunarraa waan baay'ee fayyadamuuf buni hedduu isaa bara kanaaf daldalaa keenyas dabalatee uummata keenyas giddu galeessaan faayidaa olaanaa irraa argate ta'uu isaa wayii nama agarsiisu jira jechuudha. Kanaaf buna kana gabaa giddu galeessaatii kan dhiyeessuu danda'u akka waliigalaatti aanaan kun toonii 23 ol gabaa giddu galeessaatii bara kanaaf kan dhiyeesse ta'uu isaati. Innis kun tilmaama jechuudha. Tilmaamaan 23 olii isaan ijatti caaluu danda'a waan ta'eef akkaataa kanaan kan dhiyeessaa jiru ta'uu isaati. Hojiin qonna gannaa hagayyaa fi jallisii haaluma mayiin isaa wal duraa duubaatiin hawaasni fichaasaa oorrataa jira. Yeroo mayiin geettu hawaasa harka qalleessaa fi sanyii bitachuu hin dandeenyeef callaa guddistuu fi sanyii rokatu gama mootummaatiin dhiyaataafii jira. Muuxannoo leenjii dii'ooti ganda kanaa keessa socho'anii nu kennaniin boqqolloon, qamadiin, wantooti adda addaa midhaan adda addaa xaafiin wanta adda sadarkaa isaatiitti qophoonne akka eeggannu nu tolchaa turanii kasaan tolchan sana amma nullee hojiirra oolchuuf jijjiirama oomishaa fi oomishtummaa wabii nyaataa kanarratti mirkaneessinee tacho'iisaa fi akkuma hunni mootummaallee duubaan nu qaasichi irratti qaabannee socho'uu jirra. Yeroo baay'ee qonnaan bulaan kenna beektaa waan jedhan caalaa waan qabatamaa itti agarsiisan jaallata. Akka inni isaaf galuu fi waan inni kilaasitti hubatisan jijjiirama fiduuf jechuudha. Akka inni qonna isaa kan ammayyeessuuf waan inni itti warreen fudhataa ture san karaa qabatamaa qabuun dirree kanarratti bifa kanaan gaafa facaafnu akkaataa seentimeetirii isaa boqqolloon akkamitti bu'aa baaqelli akkamitti bu'aa waan jedhu san qabatamaa agarsiisa. Qonnaan bulaa biraa duuba hafsalla jechuudha. Hirmaachifne bifa gaarii ta'e akka inni isaaf galuu qabutti asirratti facaafne jechuudha. Hawaasni akkuma ooyiruu isaa kunuunsee irraa fayyadamu hojii qabeenya uumamaa fi dhaabbaa biqiltuu irrattis hirmaatee hojiin eegumsa biyyee fi bisaanii hojjetamaa ture
hedduudha. Duraan laftanarra kaate michiin buna kenna yookaan muuzii tenna waagiin dhootti amma laaltaneeti muuzii tokko birrii 5 gurguranna nuti. Sababa daagaa kanaa jechuudha. Daagaan kuni qabeenya kenna. Amma bishaan as keessa maddeera laftana duri wanni tokko kan jirre damee godduu jechuudha. Bishaan amma burqee bishaan dhiyeenyaan waraaba. Misooma sululaa kana hojjetiin duratti haalli qilleensa laftana akkuma walii galaatittuu rakkoo qaba. Hi'oowwa lafti kun muki amma isin gartan kun gubbaan jiru gaaraa fi gaara kana walitti ho'isa haala hamaa keessa jiraachaa turree jirra. Tarsiimoo mootummaan baaseen hojii kanatti galle misooma sululaa allayyaa hidhuudhaan daagaa hidhuudhaan baatii yellalloo hidhuudhaan lolaa ittisne dhiqama biyyoo ittisuudhaan akka biyyoon kun luqqa'ee gara biraatti nu geessine jijjiirama lafa teennaa haala qilleensaati akka inni makamee nurraa hammaachuu hin dandeenye jenne muuxannoo fudhanneen hojii kanatti gallee jirra. Amma gargallee yoo laallu hojii hojjenne suni bu'aa qabeessa nuu ta'e haalli qilleensa duraan hammaataa ture suni ka aduun nam keessa deemuu hin dandeenye oowwaa nam keessa deemuu hin dandeenye ka qabeenyi nuti qannu gubataa ture amma nuuf jijjiirraa guddaa fide haala gaarii keessa jirra jechuudha. Hojii eegumsa biyyoof bishaanii hojjetame hojii eegumsa biyyoof bishaanii hojjetame bishaan biyyee jala seene yeroo ammaa kana lafti bishaan baasuu hin dandeenye madda garaagaraa baasaa jirti. Lolaan deemee biyyoo dhiqee deemu sun biyyoo gabbataa ka dhiquu hin dandeenye hojiin naannoo kanatti hojjetame to'atamee bishaan akka biyyee jala turu godhamee jira. Lafa kanaan qara quncaa'aa ture mataa isaa deebisanii misoomsuun gara bosonaatti akka jijjiiramu hojii hojjetamaa ture fi dhiqamni biyyoo bishaanii sun haalli ittiin hambisan wanni gaariin kan jiru ta'uu isaati. Hawaasni gaafa oomisha calleessu gabaa barbaada. Gabaa deemuuf immoo daandiitu barbaadama. Daandiin jiruu fi jireenya hawaasaatiif addee olaantuu qabdi. Daandiin kan irra deemu lubbu qabeeyyii hunda keessaa garuu ilma namaatiif murteessaadha. Daandiin dinagdeedhaan walitti hidhamiinsa qabama. Daandii malee daldalli bobbaa fi galchumti akkasumas walitti dhufeenyi hawaasaa hin yaadamu. Bara kana akka aanichaatti waliin gahinsa daandii baadiyyaa gandoota aanichaa mara keessatti daandiiwwan haariyaa fi buleeyyii suphaa barbaadan kiiloomeetira 62 qarshii miiliyoona 43.6 hojjetamanii tajaajila hawaasaatiif oolaa jiraachuu fayyadamtoonni ni dhugu. Arguu jirra jechuudha. Yeroo ammaa kana daandiin keenya nuuf sirratuu jira. Yeroo jalqabaa san calli jedhaniituma akkuma argaane hojjetanii nurra darbanii amma ammoo sirreessanii haala gaariin haala cituu hin dandeenye haala nu rakkisuu hin dandeenye haadholiin de'umsaan yeroo rakkatanitti makiinaan daandiin rakkisaa waan ta'eef yeroo isaan nuti reeroodhaan ba'anne haga hospitaala geennutti yeroo rakkachaa turre keessatti mootummaan keenya daandii nu sirreesse daandiin amma nu sirrataa deemuu jira. Daandiin karaan itti fayyadamummaan kaleessatti fayyadamaa turre haala rakkisaa haala jiruuf jireenya keessa gaafa ciniinsuun haadhotiin akka tasaa ciniinsifattu balaan tasaa dhukkubbii tasaatiin gaafa namni qabamu akka aadaa duriitti jechuudha raree ba'ataa namaan ba'ataa kan turre balaa mootoraatiin akka daandiin hin baane akka taate kan ittiin rakkachaa turre bara dheeraa gaaffii Oromoo keessa gaaffii misoomaa piroojeektiin bu'uuraa maaf hin dhufne daandiin maaf hin dhufne kan jedhaa turre rakkataa jigaa gangalataa jaartiin kan itti miidhamaa turani. Amma haa ta'uti bara kana yeroo fi sadarkaa eeggatee mootummaa badhaadhinaatti kan kaate daandiin nu sirreera amma bifa fayyadamaa ta'een bonaaf ganna roobi dhufe moo roobuu dhabe moo fayyadamaa ta'een kan itti fayyadamaa jirru kan gama fayyadamaatiin. Bara kana suphaa kiiloomeetirii 45 irraa wanna jenneeti akkasitti hojii galle gandoota muraasa keessatti ganda qarcaa kaasee gara Waddeessaa Funnaan Qaa'uu sarara san kiiloomeetirii 19 akkasuma ganda Magugurbaa kaasee gara Sukkee Ciggaa isa hojjannee kaane akkasuma gandoota qarcaa kaasee gara Eela Fardaa daandiiwwan jiranullee in hojjanna jennee gara kiiloomeetirii 7 itti deemne kan biraa ammoo magaala Qarcaa keessatti jechuudha. Magaala aanaa Qarcaa walitti jira waan ta'eef bara kana aanaan surree fundootte baajetuma aanaa keenyarra bifa deeggarsaatti hawaasa kana waliin turre waan ta'eef
rakkoowwan daandiitii wal qabatee iddoowwan bo'ii hammaataa hin jiru. Inni deeggarra waan jedhu sanii baajata xiqqaa arganneerra. Isaanillee kiiloomeetirii 10 akka suphinu akkasii karoorfanne isa kan akka waliigalaatti yeroo ammaa kana kiiloomeetirii 45 keessa gara kiiloomeetirii 38 kan xumurre ta'uu isaati jechuudha. Inni kun baajata itti karoorfanne baajata mootummaa qarshii miiliyoona 8 hin arganna jennee suphaarra karoorfannee turre. Isa keessaa qarshii miiliyoona 3,155 fi 175 nu kenname. Kan biraa immoo hirmaannaa uummataatiin qarshii miiliyoona 2 argannee karoorfanne. Isa keessaa qarshii miiliyoona 1,945 isa kana waliin qabne guutuma guutuutti gara qarshii miiliyoona 5 fi tuqaa 6 hojii kanaaf xumurre irraa jechuudha. Yeroo ammaa kana hojii daandii xumurre maallaqa barbaachisu hunda kaffallee akkaataa kanaan hojiin suphaa kan xumurre kan ta'uu isaati. Ijaarsa daandii kiiloomeetirii 23 tuqaa 25 jechuudha kan raawwanne jennee itti deemne sarara sadiidha. Biliida Sabbaa gara Gooroo Baddeessaa kiiloomeetirii 8.75, Biliida Sabbaa gara Banqoo Baayyaa kiiloomeetirii 10, Banqoo Miciicaa gara Eebboo Moollichaa kiiloomeetirii 4.5. Isa kana raawwanna jennee akka waliigalaatti kiiloomeetirii 23.25 raawwanna jennee katti galle yeroo gabaabaa keessatti kan xumurre keessaa baane ta'uu isaati jechuudha. Haa ta'u garuu daandii gama biraatiin qarcaaf garba walitti fidu komii yeroo dheertuu fi deebii waan dhabe fakkaatus jiraachuu hin oolle. Daandiin kun konkolaataa fi geejjiba irra deemu dhiisii deemsa miilaatiifuu bonaa fi ganna hawaasa aanichaa biratti waan mootummaan hin jirre fakkeessee jira. Qarcaan bunaa bunni qarcaadha yeroo jedhamu waa malee miti. Dinagdee gama qonnaatiin jiru keessaa oomishni bunaa qarcaa keessaa ba'u gabaa addunyaatiif isiin gumaachitu toonii 23,000 olii ta'uutu himama. Qarcaan dinagdee biyyaatuu utubaa jirtu garuu daandii isiif malu dhaddee harka marattee tee'aa jirti. Hojii hojjetan kanaaf maanti takaallaa ta'aa ka jedhuun kan wal qabate haala daandii wal qabate. Haalli daandii wal qabate daandiin kun bacaa hammaa ta'a. Baasii guddaa nu baasisiisa. Buna yoo asii feenee deennee qayicaan baannu ganna achirraa feenee baasii dhibiitti kaffallee konkolaataa hangafa gabaa waadaa walii gallee asii feenee gamaan baane amma yoo gamaan baanu immoo irraa kaanyee yookiin makina kennaan yookiin makina abbaa dhibiitiin jala itti kaffallee qulqullee gubbaatti haga lamii gubbaa geessine haga shinyii isaa geggeessinu. Sababa daandiitiin kan wal qabate waan daandii kan akka biyyaatti gaafataa turre akka waldaallee gaafataa turre karaan kun immoo karaa hammaataa waan ta'eef dhiibbaa fi miidhaa baasiillee waldaa kasaaxilaa jiru waan ta'eef akka biyyaatitti gaaffiin kun gaafatamaa turre ammallee teenaan wanni daandii akkamitti akka nu ilaalamu ka jedhu akka yaadaatitti ka daandii wal qabate kaasa. Daandiin hawaasa aanichaa yennaa dheertuuf komachaa ture kun baajeta aanichaa waggaa waggaan uqubii buufachuu malee bu'aa waaraa hin finne. Kanaaf iyyata isaa mootummaa naannoo gurra erga seenee bubbulee jira. Ammas furmaata waan hin argatiniif qubanu qabaadhaa jechuun dhaamsa hooggansaa fi hawaasa aanichaati. Wantoota nu qoraa jiran keessattuu komiiwwan daandii garbaa fi qarcaa jidduu jiru. Komii rakkoo bulchiinsa gaarii gaaffii bulchiinsa gaarii kan ta'e gaaffii uummataa kan yeroo dheeraa inni kun ture jechuudha. Gaaffii kana deebisiisaa fi akkaataa ittiin deemne jira jechuudha. Tokko daandii gaaffiin kun gaaffii aspaaltiiti. Gaaffii aspaaltiiti. Buna as keessaa bahuuf oomisha lafa kana keessaa bahuuf oomishoota adda addaa lafa kana keessaa hin ba'an bunni hin ba'a warqeen hin ba'a. Deddeebbiin geejjibaa jidduu kana jiruu fi daandii as gubbaa jiru kun daandii waliin gitu jechuudha. Waliin gitu kanarraan kan ka'e uummata yeroo dheeraaf komii bal'aa kaasaa ture. Isa kana ammoo akkamitti gaaffii kana hiikuu dandeenya kan jedhu san sadarkaa aanaatti koree piroojeektii aanaatiin dursa mari'annee jechuudha. Dursa mari'annee maal gochuu qabna kan jedhu san waajjira abbaa taayitaa daandii godinaa waliin
kallatti xaala barreessine qaamaan deemnee mariisinye isaallee qabannee waajjira abbaa taayitaa daandii Oromiyaallee dhaqqabnee jechuudha koree addaa ijaarre. Akkaatuma kanaan diizaayinii achi keessa jiru tanaan qara kan daandii kanaa kan hojjetamee jiru jira. Diizaayinii san ilaallee maal gochuu qabna bara kana komiin kun komii uummataa waan ta'eef komiin kun deebii argachuu qaba waan jedhu saniin waliin mari'ataa turre. Isaallee nurraa fudhatanii kallattumaan daandii kana hojjechuuf baajatatti gaafatiisaa fi abbaa taayitaa daandii biyyoolessaa yookaan federaalaa waliin marii geggeeffameera jechuudha. Itti quufinsi uummanni mootummaarraa qabu dabaluun hojiileen misoomaa hedduun aanichatti hojjetamanii jiru. Piroojeektiiwwan buleeyyii fi haaraa 16 ol ta'an qarshii miiliyoona 82 oliin ijaaramanii karaa hawaasni irraa fayyadamuu danda'uun tajaajila kennaa jiranii fi xumura irra kan jiranis jiru. Piroojeektii buleeyyii, piroojeektii haaraa fi piroojeektii sadarkaa naannootiin nuuf kenname. Piroojeektii gosa sadiitti jira jechuudha. Isa kana hordofaa turre jechuudha gama keenyaani. Piroojeektii buleeyyii wal qabatee jiru piroojeektii buleeyyii 5 kanaan dura 2009 irraa kaasee akaanaa kanatti hojjetaman adoon xumuriin sababa garaagaraatiin rakkoo nageenyaa daballee meeshaa gatii meeshaatiin sababa kontiraaktaraatiin harkifachaa turan isaan jiran hunda isaaniiyyuu rakkoo isaa gatteenyee ilaalleet koree keenya bara kana keessa xumuruu qabna jennee bara 2013 guutumaan guutuutti adoon jalqabneen dura 2012tti xumurree keessaa baanee jirra jechuudha. Akka waliigalaatti piroojeektiin bara kana hojjetamaa jiru piroojeektiin baay'een aanaa keenya keessatti baajata mootummaatiif hirmaannaa uummataa dabalatee baay'inaan hojjetamaa jira. Waliigala isaa yoo baay'ina isaa ilaalle piroojeektii naannoo 16 aanaa keenya keessatti bara kana qabamee baajata mootummaa hirmaannaan uummataa itti qabamee waliigala hojjetamaa jira. Tokko tokko yoo ilaalle fakkeenyaaf daandiiwwan, riqicha, mana barnootaa, bishaan adda addaa paampii harkaa baasuullee wal qabatee baay'inaan piroojeektiin gosa adda addaatiin gosa isaatiin hojjetamu jira. Isaan keessatti waliigala gaafa laalle akka waliigalaatti baasiin piroojeektii kana akka aanaatti baajata mootummaatiif hirmaannaa mootummaa uummataa dabalatee birrii miiliyoona 83,400 fi 14,310 tuqaashan baasiin bara kanatti ta'ee waliigalaan hojjetamaa jiru jira. Hawaasni hojiilee misoomaa gama hundaan deeggaruu fi kunuunsuun akka qabeenya dhuunfaa isaatti qabatee irraa tajaajilamuu irratti argamamu. Hojiileen misoomaa baajata mootummaa fi hirmaannaa uummataatiin hawaasaan hojjetamtu riqicha walitti dhufeennaa kan mootummaa fi uummataati. Amanamummaa fi abdiin inni mootummaa irraa qabu dabaluu fi hir'achuun madaala hojii kanaati. Bara kanaaf piroojeektoota lakkoofsaan eeraman keessaa waliin gahinsa daandii baadiyyaa gandoota aanichaa walitti fidu dabalatee riqichootaa fi suphaawwan keellaa fayyaa fi manneen barnootaa keessatti argamu. Keessatti sadarkaa piroojeektootaa kana gaafa ilaalle keessattuu dhaadannoo piroojeektiin tokko xumuramee xumuramuu qaba kadhusaniin waliigala akka aanaatti piroojeektiin karoorfame piroojeektii 5 turanii isaan san akka waliigalaatti baajata mootummaatti qabame itti labsan birrii miiliyoona 5 san keessa yeroo baajata itti qabne piroojeektiin sun mataasaa calbaasii karaa seera qabeessaa ta'een qophaa'ee qaamota calbaasii kana darbane karaa waliigalaatiin hojii kana galanii hojii waliigalaa keessa raawwataa wanti turan jiran keessattuu daandiilee wal qabatee xumurree akka waliigalaatti keessaa baanee jirra. Sarara qarcaa duwwaa tokkootiif haga baddeessaa funnaan qabaatti akka waliigalaatti keessaa baanee jirra jechuudha. Kana bishaanlee wal qabatee paampii bishaanii ganda sadirratti wanni hojjechaa jiru jira. Isa mataasaa xumurree keessaa baanee jirra. Inni kun suphaawwan keellaa fayyaatii wal qabatee ganda gaalessaa burqaati. Gaalisa sookeeti waliigala isaa xumurree jirra. Akka waliigalaatti gaafa laalle akkaatuma karoora qabanne saniin raawwii fiizikaalaas haa ta'u raawwii farnishaallee wal qabate waliigala yeroo ammaa kana keessatti xumurree wanni baane keessaa jira. Garuu ka amma haga ji'a illaatti xumuramee hin baane jennee ka qabanne piroojeektoota lamaan tokko turan innis mataasaa amma yeroo ammaa kana jechuun mataasaa piresentii 80 irra jalqabee jira. Ji'a caamsaa kana keessa waliigala isaa xumurree keessaa hin baane ka jennu saniin qabna waan ta'eef karaa sanii wanni ilaalu jira. Kaachii irraa immoo piroojeektoota baran giddaa jalqabanii bulanii mataasaa kaffaltii mataasaa raawwanne wanni jiru jira jechuudha as keessatti. Kaan jalqabaa xumursiisaa isaan ammoo baran giddaa jalqabanii sababa kaapitaalaatiin yookiin faayinaanshaaliitiin raawwii isaan kafalanii hafe mataasa as keessatti xumurree keessaa baanee jira jechuudha. Torbaan darbe kana keessa akka fakkeenyaatti piroojeektii sadarkaa naannootti mataasaa hojjetan akka riqichaa banqoo baay'ee akka daandii bilisa abbaatiif goroo baddeessaa qarcaan isheetii fi laayyoo qunnii mataasaa laallee yeroo ammaa kana feezii duraa jechuudha. Feezii duraa kan wal fuune hojii waliigalaatiif akka baay'insa ta'uun goonee jiru jira. Piroojeektiileen ijaaraman kunneen karaa saffisaa fi qulqullina qabuun akka xumuramaniif
deeggarsi walirraa hin cinne karaa koree piroojeektii yaanichaatiif hordoffiin taasifamaa jiraachuutu dubbatama. Hojiin ijaarsa isaanii akka hin harkifannee fi komii hin uumne iftoominni caalbaasii fi aantummaan hawaasaa kontiraaktaroota bira jirus jajjabeessaadha jedhameera. Achi keessatti mataasaa qulqullina isaa mataasaa gaafa laalle yeroo isaatti hojjetamu gaafa laalle mataasaa koree garagaraa yaadamanii sadarkaa godinaatti sadarkaa aanaatti baay'inaan hordofamaa jiranii isaan keessatti akka hanqinnaatti wanni bal'inaan qa'ee mataa isaan jiru karaa gaarii ta'ee fi karaa qulqullina qabuun piroojeektiin sun hojjetamee yeroo ammaa kana keessaa bahamee irraa dhufanii ilaalaa turre jechuudha. Piroojeektii isaan keessatti wanni maallaqaan qabame ammoo mataasaa maallaqa itti kaffalame mataasaa fiizikaalii hojiin sun maara jira wanni jedhamu koree teeknikaa sadarkaa waajjira kanaatti hoogganamu itti aanaa bulchaatiin hoogganamu guyyaa 15 kana keessatti mataasaa laalaa koomentii godhaa isa ammoo dafamee karaa keessaa bahuu danda'u. Roobi duraa kun dhufee jechuudha. Daandii fa keessattuu roobi duraa kun jalqabanii waliigala karaa keessaa bahuu dandeenyu sanii itti gallee to'annaa hordoffii gahaa ta'e gaggeessine yeroo ammaa kana keessaa baane mataasaa kontiraaktarii daandii sanuu sarakkabee gara hojii isaatti deemee jira. Nuti daandii isa irraa fudhanne tajaajila uummataaf baana goonee jirra waan ta'eef akka to'annaa hordoffii waliigalaalletti haala gaariirra jirra. Misooma hawaasni mootummaa irraa barbaadu ibsiisuuf immoo galii fi gibirri murteessaadha. Biyyi galii olaanaa galchuun gibira mootummaa kaffaltu misooma ariifataa gama hundaan argatti. Kanaafis gibira kaffaluun dirqama lammummaati. Aanichatti maddoota galii 33 ta'an adda baasuun gama galiitiinis hojiin addachiisaan hojjetameera. Sochiin bara kana gama kanaan hooggansi aanichaa fi abbaan taayitaa galiiwwanii damee qarcaa taasiseen galii idilee fi mana qopheessaarraa birrii miiliyoona 28 ol sassaabbiin taasifamee jiraachuu odeeffanneerra. Yoo xiqqaate nuti maddoota galii nuti itti fayyadamne nuti yeroo ammaatti hin qabnu naannoo maddoota galii 33 bara kana keessattuu abbaan taayitaa galiiwwan aanaa qarcaa karoora mataa isaa qaba. Karoora mataa isaa qabu irratti hojii hojjechuu danda'u tokko lama dheetti qindeeffatee jira. Karoorri nuti bara kanan sabaasifnee akka abbaa taayitaa galiiwwan aanaa qarcaatti qabanne keessa tokko galii idilee jira, galii mana qopheessaa jira. Kana keessa kan nuti amma bara kana walitti qabuuf nuti karoorfanne miliyoona 21 kuma 944 785 walitti qabnee bara kana karoorfanne. Akkuma jedhame seensumarraa mataa isaa gaafa galii kana walitti qabuutti deemnu galiidha kan nuti irratti hojjennu. Galii waan ta'eef galiin ammoo misooma biyya tokkooti. Aanaan tokko kan ittiin socho'uu danda'u galiin keessaafis karaa adda addaatiin yoo galiin jiraatedha. Kanaaf dursa nuti sammuu namaa irratti hojjenne jechuudha. Sammuu namaa irratti gaafa hojjennu maali? Abbaan taayitaa mataa isaa hojjetaa qaburraa kaasee sadarkaa gadiitti hojii mobilaayizeeshinii hojjenne dursa jechuudha. Hojiin hojjenne gaafa hojii kana hojjennu baanaarii adda addaa qopheessuu galiin bara kana nuti sabaasabuu dandeenyu galii haga kanaati fayyadu haga qonnaan bulaa keenya daka jirutti mana maree aanaatiin raggaasinne gadi buunee jechuudha. Bu'uuraaleen misoomaa hawaasni mootummaa irraa gaafatu akka guutamuu fi uummanni kaka'umsa isaatiin gibira mootummaa isarraa eegamu kaffalaa jira. Gabbarri bu'aa naa buusu akka nama tokkootitti daandii naa baasisiisa. Buufata fayyaa naa ijaarsisa. Mana barumsaa babal'isa. Bishaan qulqulluu kan lolaa waliin kan makamin bishaan qulqulluu naa baasee itti tajaajilamuu qaba. Gabbarri mootummaa misooma qabdu, hojii qabdu, hospitaala guddaa ijaarsisuuf gabbarraan baase kuni walitti qabamee akka uummata Itoophiyaatitti, akka lafa Itoophiyaatitti, akka lammii Itoophiyaatitti sadarkaa guddaarra geessisuu danda'a. Gibira yoom gabbariin misoomni biyyaan jiru, gibira biyyaan jiru, guddinni jiru, diinagdee fi guddinni jiru, daandiiwwan waan addaa bu'uuraalee mootummaa bu'uuraalee misoomaa kana hundaa gibirarraa waan qaqqabanuuf gibirri immoo barbaachisaa waan ta'eef kanaaf wanni gibir gabbaramuuf. Gibiraadha guddinni yoo gibiran kaffaliin namni kamiyyuu tarkaanfatuu hin danda'u. Aha gibira kaffalamii bu'aan kun deebi'ee gara hawaasaatti deebi'ee hawaasa kanaa bu'aa buusu hawaasni hundi hubatee yeroo fi eeggatee gibira gabbaruu jira jechuudha. Hawaasni gibira mootummaa isarraa eegamu kaffalu dirqama isaa baheera. Namni dirqama isaa bahu immoo mirga isaatiif gaafata. Gibira kaffalaa jirruunis bu'uuraaleen misoomaa hedduun hojjetamanii fi bu'aa isaa irraa
dhandhamataa jiru. Galiin misooma biyyaati. Biyyi galii qabdummoo ni guddatti. Biyyi isaa akka guddattu namni hunduu ni barbaada. Biyya hiyyeettii keessa jiraachuu dhiisii maqaa yaamuun hin tolu. Hiyyeessa haadha dhaltettuu jibbaan mammaaksa Oromooti. Gibira bu'aa nuti argannurraa kaffalluun hedduutu fayyadama. Biyya jaalachuun lammii isaatiif yaaduudha. Galiin ka idilee naannoo waliigala kaasee jira, naannoo miliyoona 24 kaasee jira. Kun kan mana qopheessaati. Mana qopheessaatiin wal qabatee waliigala nuti naannoo miliyoona magaalota 5 qabna. Magaalota 5 kun karoorri isaanii naannoo miliyoona 2 xiqqa. Magaalota xiqqaa waan ta'eef kan isaan raawwatan garuu naannoo miliyoona 4 wayii raawwatan. Persentaa ol deemneera. Biyya qonnaan bulaa nuti bara kana keessattuu akkaataa nuti ittiin jalqabne saffartii lafaatiin akka addaan bahu waajjira saffartii lafa baadiyyaa walitti gallee marataa turre. Erga marataa turre kaartaan mataa isaa qophaa'ee jira jechuudha. Gaafa kana qopheessinu maani keessattuu ragaan jira jechuudha kan qabatamu. Ganda sarreessa abbaan jira, biyyeessa abbaan jira, gandoon jira kun maal qabanii sanada mataa isaanii qaban jechuudha. Sadan sun ammoo qophaa'ee nu harka jira. Ebaloo meeqattu kaffaluu qaba kan jira. Yoonni qarshii 200 ta'e 200 sana kan kaffaluu danda'u sanada waggaa 5 tajaajilu qopheessee abbaan taayitaa galeewwan jechuudha. Murteessee jechuudha sanadis hin jira waan ta'eef sanada isa kanaa jechuudha. Sanadichi jechuudha. Isa kana qopheessee namni kun amma gandi kun ganda sarreessa abbaati gibirni gabbaruu qabu as keessaa jechuudha. Kanarraa dhaabbatee gandi sarreessa abbaa guyyaa tokko keessa gibira xumuree jechuudha. Biyya teenya keessa humni dargaggeessaa dhibbentaa olaanaadha. Humni kun galii fi hojii barbaada. Waggoottan 27 dabarsine keessa humni kun dhakaa qolaansaa qabsoo biyyaaf taasisaa tureen alatti waa'ee jireenya dhuunfaa isaa yaadee hin beeku. Yeroo garaagaraatti maallaqni hojii dhabdummaaf ramadamaa ture hedduu ta'uu gurraan ni dhaga'ama malee hojiirra oolmaa isaa yeruma saniif dhiinyama. Jijjiirama waggaa 3 as biyya keenya keessatti dhufeen fayyadamummaan isaanii dabalee jira. Gariin abbaa qabeenyaa, abbaa aangoo fi jijjiirama addaa fi dhaloota hegeree ta'anii jiru. Biyyaa fi naannoo keenya keessatti paarkiiwwan indaastirii hedduun ijaaramuun carraan hojii dargaggootaaf uumamee jira. Liqii keessa galleet hojii jalqabne liqii yeroo liqeeffannoo abbaa karraarraa liqeeffanneetidhaan kan jalqabne adammoon himaaxaan waan bacaa nu gargaare warri himaaxaa kun waan bacaa nu gargaareeruun hojii kana isaan nu jajjabeessanii deddeebi'aa nu gaafatanii maal rakkattanii maan isin gargaaradhaa nu gaafatanii kaapitaala keenya yeroo nuti abbaa karraarraa liqeeffannu kuma 30 kan liqii jalqabne har'ammoon abbaa karraa saniif deebisne waan gara kuma miliyoona tokkoon qabna bakkuma tokkotti hojii kanutti hojjetamu edaame mana jireenya la jaarreerra bakka hojiis qopheeffanneerraa fi liqoon irraa bayyate malee isas qopheeffanneerra kana kanas jira. Qara barumsa xumurri kaaneeti yaadnesnee teennee jirraayyuu achi wal dubbanne kaanee wal gurmoonne as hojii jalqabne garuu kana homaan qalnuyyuu barumsa ala barumsa barannee achilee callisnee jirraayyuu waan qalnu jalqabne wali gurmoonne amma garuu kana jedhallee mu danda'u waa'ee bakkee bacaa geenne jirra kaapitaalarra bacaa deenne jirra akka durii miti maaliif callisuu ta'ee uumannaani hojii xiqqaallee guddallee ta'e wal hojjannuu qabna malee callisnee ta'ee nuun qabu waan jennuuni amma jalqabne nu bicha odoon ta'in ijoollee kunillee hin jirti isaanillee wal qabne bacaa hojjuu jirra qarannaa keenu innaa hojii jalqabnu birii xiqqa qabnaayyuu wal awwaaxanee kana hojii jalqabne amma mana kirii kaffallaa jiruu keenyaaf itti jiraanna beeksisabiif itti kennina uqubii taqammaacii wayii qabna waa'ee bacaaniiti itti hojjechuu jirra amma. Kanuma bu'uura gochuun qarcaattis hojii barbaaddota hojiitti galchuuf hojiin bal'aan hojjetamaa turee jira. Dargaggeessi gama hundaan fayyadamaa ta'ee ijaarsa biyyaa keessatti akka hirmaatu waajirri misooma intarpiraayizii fi indaastirii dargaggoota 240 waldaalee 453 gurmeessuun carraa hojii uumuun danda'ameera. Dargaggoonni
waldaalee intarpiraayiziitiin gurmaa'anii hojiilee garaagaraatti bobba'anii hojjetaa jiran ifillee fayyadamanii namoota biraatiifis carraa hojii kan uuman diqqaamuti. Itti ka jammarre shaayii bunnaa irraa jammarre shaayii bunnaa xiqqoo irraa jammarre gara kanatti dhufu. Gaafa gara kana dhufnu makiina xiqqaa kanaan gara kanatti jammarre birrii 15,000 kaapitaala 15,000 kakaan. Amma kaapitaalli nuti irra jiru miliyoona 3 ga'eera. Miliyoona 3 irra jirra jechuudha. Hojii shaayii bunnaa kana illee deemnee jira. Hojii biraa illee jira. Uffata qophaa'aa illee qopheessuu jira jechuudha. Kanarra dabalata. Gara duraatti hojii kana cimsinee hojjechuuf industiriitti illee waan ceenneef kaapitaalli nu barbaachisa gara dura. Kanaan dura mootummaatiin mootummaa gaafannee waan dhabne hin jiru. Itillee gaafii akka sanii hin geesse. Dargaggoonni baratanii illee otoo hin baratiin illee taa'anii jiran hin jiran. Taa'uun furmaata hin ta'u. Taa'uun furmaata miti. Yoo hin baratiin illee ta'e gurmaa'anii hojjechuu hin danda'amu. Gama mootummaatiinis mootummaan gargaarsa godhaa waan jiruuf qusachuudhaan liqiin kennamu waan jiruuf dargaggoonni illee akka keenya kana ta'anii gurmaa'anii otoo hojjetanii baay'ee gaariidha. Baay'ee sallee isaaniifis guddinaaf boruutiif waan ta'eef dargaggoonni gahee biyyummaa keessatti biyya ijaaruu keessatti waan gahee qabaniif akka keenya kana gurmaa'anii hojjetanii jedhan. Ani amma innaa sana barumsa baradhee kutaa 10 dhabee achi taa'urra jedhee dhufe taa'urra dheedana hojii kana jammaree amma hawaasa hojiichi fayyadamaa ta'ee natti tolaan dhufee addeera. Amma immoo gara fuulduraatti illee hojjedhee gurmaa'ee mootummaa haaraa birrii fudhee kan illee hojjechuu danda'a illee caalchisa. Erga jijjiiramni dhufee asitti dargaggeessi fayyadamaa ta'ee jiraachuu dargaggoonni carraan hojii uumameef kun kan dubbatamu. Yeroo dhiyoo asitti haala liqii mijataa mootummaa irraa argataniinis liqii duraan isaaniirra ture deebisanii abbaa miliyooneraa ta'uun hojii isaaniitiinis gara indaastiriitti ce'anii jiru. Bara kana hojii dhabaa hojiitti galchuun ol qabate akkuma beekamu hojii karooraan hojjetama. Bara kana hojii hojjennu keessatti intarpiraayizii 341 hojiitti galchuuf karoorfanne raawwii ammoo intarpiraayizii 453 hojiitti galchinee kan jiru yoo ta'u dargaggoon yookaan namaan yeroo kaanyu karoorri isaa nama 3,367 karoorfanne nama 2,817 hojiitti kan galchine ta'uu isaati. Akkasumas kana qofa otoo hin ta'in inni kun idileen yoo ta'u hojii dhabaa gama dhaabbata UNDP'tiin deeggaramne hojii dhabaa hojiitti galchinee jirra. Waldaa 30 hojii keessa galchinee jirra. Dhaabbata kanas carruma kanaan galateeffachuu barbaanna. Carraa guddaadha. Waldaa 30 xiqqaate namaan yoo kaasnu dhiira 138 dubara 102 waliigala dargaggoo fi dubartoota 240 hojiitti nu galchanii qarshiin yeroo kaanyu qarshii miliyoona 1.2 liqeessanii fi qarshii baay'ee murteessaa ta'e ka ganda san keessa deddeebi'ee carraa hojii dargaggoo sanii keessa naanna'ee kennuudha. Kun qarshii akka qarshii kaaniilee deebi'ee galuu otoo hin ta'in ganduma san keessa naanna'a waldaan kuuyyoo ce'u kaaniif kennamaa kan naanna'a waan ta'eef carraa guddaan dargaggoota akka kana keessatti hojiitti galchinee jirra jechuudha bara kana. Hojiilee gama hawaasummaatiin hojjetaman keessaa dinagdee dubartootaa cimsuuf hojiin boonsaan hojjetamee jira. Eeguma riiformiin siyaasaa biyyattii keessatti dhufuu eegalee as dubartoonni abbaa jijjiiramaa ta'uu qofa otoo hin taane jijjiiramichi kiyya jedhanii kunuunsuun irraas fayyadamaa jiru. Dubartoonni eeggattummaa tokko malee waldaa walgargaarsaatiin ijaaramanii dinagdeen ifi jabeessaa jiru. Ijaarsa biyyaa keessattis qooda isaanii gumaachuun siyaasa, hawaasummaa fi dinagdeen hirmaannaan isaan taasisaa jiran salphaa miti. Hojii gama dubartoota gahoomsuu fi dinagdee isaanii utubuutiin hojjetaman dubartoonni eeggattummaa jalaa ba'anii waldaaleen ijaaramanii jireenya isaanii kan jijjiiran akkuma jiran gariin kaapitaala galmeessaa jiru. Daa'imman maatiin isaanii harka qal'atanii fi haadhaa fi abbaa hin qabne 870 deeggarsa garaagaraa
argatanii jiru. Shamarranis umurii isaanii malee akka hin heerumnee fi dhiibbaan bartee duubatti hafaa fi akka hin saaxilamne mariin garaagaraa jidduutti taasifamaa turee jira. Qara ammooni qara leenjii godhataa qara turre qara leenjii qara nuu kennane leenjii kana leenjineen duubarratti deemanii jiraatane waan nuti nagadannuuni waan nuti ammooni gargaarannuuni ammoon namuu akka walqixxee ta'u jedhanii jiraatane dhufane birree nuu kennane kana akka ittiin nuti nagadanne akka nuti ittiin dhagganne akka nuti ittiin jijjiirannuufi birrii nuu kennane birrii saniin kun onullee nagannee jiraanne kun hoolaa bitannee jiraanne daballee jiraanne kun amma kun akkamitti banannee jiraanne birrii san kun amma addee tokko wanta dacha'a dhaggaa jiraata kun amma waan kana qusannaa godhannee jiraanne akkamitti banannee jiraanne bakka qusannaallee godhannee jiraanne bakka nulle haadha birrii teene kun haadha horii teene. Gama itti fayyadamummaa dubartootaatiin akka aanaa keenyaatti gama siyaasa dinagdee hawaasummaatiin dubartoota keenya hojii boonsaa hojjetaa jiran kan ta'e hojjetaa akka jiranu keessattuu gama dinagdeetiin hirkattummaa jalaa baay'isaaf garee wal gargaarsaarra ka'anii gara waldaa hojii gamtaatti ce'anii zayitaaf sukkaara dhiyeessuudhaan gurmaanii fichaarratti boqqolloo oomishuudhaan horiiwwan adda addaa walii bituudhaan meeshaalee mana keessaa walii bituudhaan gaafa namni nama jalaa miidhame deeggarsa hawaasummaa walii taasisuudhaan hojii bal'aan kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati kan irrallee dubartoota keenya fayyadamanii ta'uu isaati. Keessattuu ganda qarcaa ishee fakkeenyumaaf yoo kaase gandi qarcaa ishee miseensa waldaa dubartootaa 130 qaba. Kaapitaalli ammaan tana isaan zayitaaf sukkaaraan sochoosuun horii bituudhaaf hojjetuu jiran 169 kaapitaalli ammaan kana isaan lafaa qaban. Horiin horsiisuu jira. Oolaan jira sukkaara gamanaanii dhiyeessanii daldala xixiqqaa irratti bobba'anii kan hojjetaa ta'uu isaati. Akkasuma ganda baanqoo miciicaa irratti baay'inni dubartoota miseensa 25 kaapitaalli isaan qabanu 41,260 qabanii boqqolloo waliif kan oomishaa jiran ta'uu isaati. Gama waldaaleen ce'anii achi ganda san keessatti sukkaara walii dhiyeessaa hojiiwwan adda addaa daldala warqee irratti waan hedduu irratti bobba'anii hirkattummaa dinagdee jalaa ba'anii ofii fooyyessanii kan socho'an. Daa'imman abdii boruuti. Boru biyya kanaayyuu deebi'anii namni guddatanii tajaajiluu danda'anuu isaanii. Daa'imman ilaalcha gaarii qabatanii akka guddatanuuf koreewwan adda addaa sadarkaa gandaarraa kaasnee sadarkaa aanaatti ijaarree hojiin bal'aan hojjetamaa turee jira. Isuma jalatti daa'imman haala rakkisaa keessa jiran akka aanaa keenyaatti bara kana qofa deeggarsa hawaasa bu'uureffate kan mootummaa dhiisiti ka hawaasa keenya qofti deeggaraa ture daa'imman 870 yeroo gara mana barnootaa deeman daftaratti bituudhaan ka beelaanii daandiirra jiran nyaata adda addaa kennuudhaan manneen amantaas dabalatee deeggarsi bal'aan daa'immaniif taasifamaa ture bara kana. Gama biraatiinis dargaggoonni akka gahooman hojiin bal'aan hojjetamee jira. Keessumattuu dargaggeessi mirga dhabee dhiibamaa ture yeroo ammaa jijjiirama dhuferraa kallattiin fayyadamaa jira. Dargaggoonni yeroo isaanii addee hin malleetti akka hin dabarsinee fi araadaa fi siyaasa isaan miidhu keessatti akka hin kufneef oolmaan dargaggootaa ijaaramee fi hojiilee garaagaraa hojjechuu fi bakkeewwan bashannanaa fi dubbisaa hojjetamanii fi jiru. Dargaggeessi akkuma beekamutti sadarkaa biyyaattis dargaggeessi bakki inni argamu bakka suusii, bakka araada garaagaraa, sigaara, waan adda addaa aarsuu, alkoolii garaagaraa dhuguu irratti argama. Isa kana sababeeffatee mootummaan keenya ammoo yeroo ammaa kana jechuudha dargaggeessi haala kanatti hojii sababa hojii dhabiisaa sababa namatti yaadu dhabiisaa namatti himu dhabiisaa as keessatti amma kitaabileen garaagaraa galaneeran dargaggeessi dubbisuu hin danda'a yeroo boqonnaa isaatti dhufee dubbisuu hin danda'a. Dargaggeessi ammoo bakka ala ooluurra bakka caatii araada garaagaraa ooluurratti as dhufee bashannanee waan taphaa malee kana taphatee fakkeenyaaf sadarkaa gorsaattis dubbisuun as keessan jiraachuu waan kana irratti ammoo sababeeffatee nullee dargaggeessa akka nama hubate tokkotti dargaggeessa kana hojii kana keessa hirmaachisuun gahee kiyya guddaadhee amana jechuudha. Hojii amma asitti argamu kana fakkeenyaaf akka teenesii, karambullaa fi
puulii wantoota garaagaraa bakka bashannanaa saddeeqi garaagaraa wantoota gujiin ijoolleen dargaggoo gujii taphachuu danda'an keessatti hirmaachuu kanarratti waan baay'ee anamma akka kiyyaatti abdii guddaa qabachuudha. Hojii kana hojjedhee milkaa'ee dargaggeessa biraatiifis fakkeenya ta'ee hojii kana ammoo hojjedhee dabaree dargaggeessa biraatis hojii kan qabne jechuudha. Hojii keessa akka galchuu fi abdii guddaa qabachuudha. Isa kana ammoo xiyyeeffannaa keessa galchee hojjechuufis ofitti kennee xiyyeeffannaa kiyya guddaadha jechuudha. Dargaggeessi keenya oolmaa badaarra ka oolu kaalee ka oolmaa badaa keessa jiru asii dhufee yaada isaa cimfatee gara hujumaata isaa gara barnoota isaa gara misooma isaa gara jijjiirama isaa akka deemu hawwii guddaa nan qaba akka dargaggeessa tokko. Gama deeggarsa namoomaatiin kan heeraman keessaa hojiin tajaajila lammummaa isa tokko. Tajaajilli lammummaa akka biyyaatti idileedhaan hojimaatni isaa erga diriiree as lammiileen hedduun deeggarsa garaagaraa argachuun ni yaadatama. Bifuma kanaanis waggoottan 2 fi 3 dabarsine kanattis aanichatti hojiin maddii tanaan hojjetame hedduutu ture. Tajaajila lammummaa fi hojii hirmaannaa hawaasni taasiseen dareewwan dabalataa manneen harka qalleeyyii ijaaruu fi dhaabbaa biqiltuu ashaaraa magariisaa fi hojiileen biroo bacaan gama kanaalleen hojjetamanii jiru. Bara dargaggummaa kanatti nutillee gahee keenya bahuu qabna. Wanni nu kakaase lammummaa keenya nuun dhagamuu qaba. Guyyaan kun guyyaa addaati maaliif nama tokko gargaartee jechuun waa salphaa miti jechuudha. Jaartii haati kun wanta akka kan harkaan qabne waan taateef har'a yeroo kana ijaaru dargaggoon kun dhufee asitti lammummaa isaa itti dhagahame yeroo uf kennine hojjennu baay'ee natti tola jechuudha. Qabeenyallee hin qabu abbaa manaallee hin qabu ammoo waaqa seenteetu rakkattuuteeti allee waaquma kiyya allaa adda adda olbaatiyyaa biyya kiyya immoo bulchaan kiyyallee nan lakkinne immoo. Dhaabbilee miti mootummaa abbootii qabeenyaa fi hirmaannaa waldaaleen amantaa maanguddootaa fi qaama miidhamtoota deeggaruun abdii itti horanii jiru. Keessumattuu waldaan warra wangeelaa Makkaana Yesuus qaama miidhamtoota 50 ta'anii fi wiilcheroota deeggaruun hojii fakkeenya guddaa ta'uu hojjetee jira. Dargaggeessi keenya gama siyaasa dinagdeetii hawaasummaatiin illee hojii boonsaa keessa jira. Keessumattuu bara kana gama siyaasaatiitu makamee ijaarsa biyyaa keessatti biyya ijaaraa ture. Fakkeenyaaf akka carraatti dargaggeessa dhiibbaa godhuu danda'amu jedhaman keessa akka aanaa keenyaatti kan muudaman illee jira. Sektoraalee adda addaa keessatti carraa hojii dhaabbii kan hojii yerootiin hojii bal'aa hojjetanii jiranii gama nageenyaallee nageenya keenya nutti eenna jedhanii mariiwwan adda addaa keessatti hirmaatanii nageenya ganda ofii abbummaan ta'ee garan ta'uu isaatii hojiin bal'aan gamanallee hojjetamaa ture. Hojiin tajaajila lammummaa humni guddaan dargaggeessi keenya keessattuu qaama miidhamaa wal qabatee maanguddoo wal qabatee daa'imman haala rakkisaa keessa jiranullee deebisanii deeggaruu wal qabatee hojii bal'aa hojjetamaa tura. Hojiin kun fuuldurallee kamatti cime. Baraanuma fakkeenya haadha takkaaf mana qorqoorroo ijaartee jirti. Dargaggeessi bichaan jechuudha kophaa isaatiin bahee ganda gurraachuu magaalaa irratti qorqoorroo ijaaraniiranii fichaa baanii ciruu jiranii amma achillee hojii kana cimsinee katti hojjannu ta'a jechuudha. Akka aanaa keenyaatti qindeessinee dargaggeessa hedduu qabna. Namni qabeenya qofaanii miti dandeettiin nuti qabnu hubannaa hawaasa keenyaa kennuudhaan waan hedduu kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Hojii tola ooltummaa manneen barnootaa hedduu isaa ijaarreerra jechuudha. Tola ooltummaan uummata keenya qarshii ofumaa ofii baasee ofumaan hojjetee waan bal'aa hojjetamee jiru ta'uu isaa gamanaan kaasuun hin danda'ama. Kanaaf bara kana immoo wanni akka addaatti asitti hojjetame yoo xiqqaate qaama miidhamtootaa fi dhaabbanni warra Makkaana Yesuus tokko bara kanaaf wiilcheroota hedduu kenneeraaf jechuudha. Inni kun mataa isaa jijjiirama tokko kanaaf kallattii kana wiilcheroota hedduu isaanii kennanii qaama miidhamaan mana keessatti ooluu kan dandeenye qaama miidhamaan sun dhufee tajaajila sila argachuu malee kamiyyuu argachuu kan danda'uu fi of dhoksuu kan dandeenyes wanti hojjetanne bal'aan kan jiru ta'uusaa gamanaan kaasuu barbaada. Misooma nageenyaa fi hojii guyyaa guyyaa hojjechuuf hawaasni fayya buleessa ta'e horachuun murteessaa ta'a. Kanumaaf nagaa bultanii ribuunsi fayyaa nageenyi badhaadhaa jedhee Oromoon dursee nagaa fi fayyaa kan wal gaafatuuf hojii fayyaa hawaasaa mirkaneessuuf duulli inshuraansii fayyaa hawaasaa bal'inaan gaggeeffamee hawaasni
irraa fayyadamaa ta'ee jira. Aga santi immoo aga xina xaabaa dhaqee hospitaala dhaqee qarshiin irraa fuudhan hin beekamu toluma na gargaaraa turaniira. Ijoollee kiyya geeffadhe ijoollee dhanallee ta'e haadha manaa kiyya ta'e toluma fayyadamu jira malumaa yoon rakkoo irra qabu illee hin jiru. Bacaa gargaaramaa tureera qoricha illee fudhataa. Ganda bara duraa irratti bara 2011tti ganda eebba walichaatti galee haga achitti ta'u gargaaramuu yoo asillee dhufu maatiin keellee gargaaramaa allee gargaaramaa ijoolleen kiyya gaafa dhukkubanii qoricha baasii annaa kennaa dhufaniira. Uummanni dursee misooma hojjechuuf fayyaa nageenya isaa eeggachuu qaba. Humni isaa akkuma wal jalaa irra jiruun inni maallaqa baasee yoo dhukkubsate cidhoommatu hin dandeenyes waan jiruuf inshuraansiin wabii fayyaa hawaasaati. Fayyaan hojii yeroo hundaa waan ta'eef hanqinaalee akka qorichaa fi humna namaatiin jiru aanichatti adoo furamanii hawaasni tajaajila fayyaa saffisaa ta'e argataa misooma isaa deemsifatee gaariidha jenna. Uummata 68,758 qabna akka Mayibaasii kanaatti jechuudha. Uummata san keessa almost akka gandoota taranuutti persentii 90 isaa olirra jirra jechuudha. 99-98 kana jechuun harka caalu abbaa warraa qabnu guutuu isaa fayyadamaa goonerra jechuudha. Haala itti fayyadama tajaajilaatiin wal qabateeti ciminnis jira hanqinnis jira. Gama ciminnaatiisni uummata amma kana ogeessa jiruun hamma danda'ametti namni dhufe tajaajila hamma argatu qabu amma buufati kun kennu in argata. Gama qorichaanis gama tajaajila yaalaatiinis wanta argatu mala in argata. Kana yoo jennu dhukkubsataan as dhufee akka tasaa hin tajaajilamne yookaan inshuraansii qabaatee fayyadamaa inshuraansii ta'e namni osoo hin tajaajilamin deebi'u hin jiru guutuu isaa fayyadamaa jechuudha. Sirriitti fayyadamaa ta'a. Isa kanarratti ammoo effektii hedduutti jiraachuu danda'a. Kana yoo jennu hammi itti fedhiin fayyadamaan qabuu fi hammi fayyadamaan kan argataa jiru waliin gitu jechuudha. Fedhiin inni qabu baay'ee guddaadha. Kana jechuun uummati jiru persentiin 98 isaan ol guutuun isaa tajaajilamaa ta'ee hamma sanitti hin argatu. Kun hanqina ogeessaa akka hanqinaatti yoo ta'e ogeessi jiru uummata kanaan ol hin gitu. Dhiyeessii qorichaatiin wal qabatee uummata tajaajilamaa dhufu almost qorichaas keessa jiruun hin tajaajila garuu dhukkuba naannoo kanatti eeriyaa kanatti gaafa wal bira qabnu ilaallu qorichi waliin gitu jechuudha. Xiqqaate buufataalee fayyaa sadarkaa kilaasteraatti jiran buufataalee fayyaa 7 ol qabna. Buufataaleen fayyaa 7 ol kun faankishinaal ta'anii hojii isaanii kan keessa jiran ta'uu isaatii fi hojiin bal'aan naannoo kana akka jiru ta'uu isaa wanni kaa'amee jira. Garuu naannoo kanatti wanti xiyyeeffannaa barbaadennee nulle qabannee irratti hojjetaa jirru ogeessi bal'inaan argamuu dhabuun jira. Bal'inaan gabaa gubbaas dhabamuun jira. Kanarraa kaanee ogeessa kallattii adda addaatiin barbaadaa akka deemu jiru ta'uu isaati. Karaa kan biraatiin immoo fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessuuf inshuraansii fayyaa hawaasaas kallattii adda addaatiin fayyadamaa tureera. Fakkeenyaaf yeroo uummati keenya duula inshuraansii fayyaa hawaasaa jedhee inshuraansii fayyaa hawaasaa murachuudhaaf duulaan baay'eetti murataa jiru jechuudha. Gandoota kana maqaanis kaasuu ni danda'ama. Fakkeenyaaf ganda Laayyoo Geeloo kaasuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf karaa kanaan wanti hojjetaan bal'aan hojjetamaa kan jiru ta'uu isaa yoo kaase gaarii waan jedhu kaasa. Wantoota bu'uura dhalli namaa barbaadan sadan keessaa mana, uffataa fi nyaata ture. Nyaanni garuu bisaaniin alatti hin bilchaatu. Hin liqimfamus. Jiruu fi jireenya hawaasaa bisaaniin alatti ni rakkata. Akka saayinsiin fayyaa himutti bisaan qaama namaa keessaa 60% ol akka qabutu dubbatama. Waliin gahinsa bisaan dhugaatii qulqulluu hawaasa aanichaatiif furuuf hanga tokko hojjetamee jira. Ammas hojiin gama kanaan gara fuula duraattis hojjetamuuf karoorfame ni jirama. Isaa gaafa immoo bishaan kun hin dhufin qara duddaan ba'annaa jechuudha. Harreelleen qanu duddaa waraabbataa turre, duddaa akka malee elwaa turre, latti tarbafaa ta'uu danda'a. Gaafa mucucoon dhufe immoo jigaatum. Ilmi erganne immoo dhoqqeen gangalataatuma turteerti. Hadha immoo mootummaan nu midhaasee galatoomuuti akka dansa immoo waraabbannee birri tokkoon mana kennaa gaataa akka dansa ifi tajaajilaa jirru jechuudha. Kanaan dura uummati keenya
bishaan qulqulluu dhabuudhaan balfa garaagaraatiin saaxilamaa ture jechuudha. Amma ammoo eega jijjiiramni kun dhufee as uummati keenya karaa baay'een jijjiirama guddaa irraa argataa jira. Eeguma bishaan kun qulqulluun ganda keenya keessa dhufee jechuun uummati kanaan dura harreedhaan iddoo biraa deemuudhaan qarshii hedduutti kafalaa kan fidaa ture yommuu ta'u, amma ammoo qe'uma isaa duratti fuulduruma isaatiin asumaan waraabbatee jiraate gara manaa galaa jira jechuudha. Baay'inni hawaasa aanichaatii fi waliin gahiinsi bisaanii hojjetamuuf qabame walgituu baatus piroojeektii bishaanii boolla gadi fagoo fi paampii harkaa gandoota muraasa keessatti hojjetamee hawaasni irraa fayyadamaa jiraachuu argineerra. Bara kana akka aanaatti wanti qabanne bishaan boolla harkaa bishaan muraasa tokko qabanne salli hojii keessa galchinee kan jiru ta'uu isaatii piroojeektoota bara kanaaf qabanne hunda isaa xumurree akka aanaatti jechuudha. Piroojeektoota bara kanaaf qabanne hunda isaa xumurree tajaajila uummataa kennuu jalqaban ta'uu isaa gamanaan kaasuun ni danda'ama. Biyyi tokko dinagdee fi teekinooloojiin guddachuuf humna nama baratee qabaachuu qabdi. Jijjiiramaaf yaada haaraa burqisiisuuf barnoonni furtuu doofummaati. Akka biyyaattis hojiin qulqullina barnootaa mirkaneessuuf hojjetame guddaadha. Kana milkeessuudhaafis dareewwan dabalataa fi manneen barnootaa ifa boruu ijaaramaa jiran keessaa qarcaanis qooda qabdi. Naannaa kanatti mana barumsaa hirmaannaa uummataa mootummaan banannee mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti barsiisaa turre. Yeroo kana barattoota shiiftii lamaan barsiisaa turre, gulatoo keessa gara barattoota 50 waliin barsiisaa turre. Achi keessatti ammoo awwaarri jira. Fedhiin uummataa olaanaa waan ta'eef, fedhiin barsiisaa kennaa olaanaa waan ta'eef, fedhiin hawaasa kennaa olaanaa ta'eef achi keessatti barsiisaa turre. Amma ammoo yeroo kana barsiifnu, yeroo achi barsiifnu qulqullinni barnootaa akkaataa istaandardii mootummaan jedhe saniin kan eegamee miti. Barataan keenya bifa barbaadeen mana kitaabaallee hin qabu ture. Iddoo itti bashannanullee hin qabu ture. Kun qulqullina barnoota mataa rakkoo isaa ta'e mul'ate jechuudha. Paakeejii qulqullina barnootaa hunda mirkeessuu hin dandeenye. Amma mootummaan misoomni gara uummataa gad dhufe, uummatatti gadi dhufee mootummaan akkana fidee mana barnootaa kana fiduun galata guddaaf gammachuu uummanni keenya qaba. Amma manni barumsaa kun yoo amma ijaaramee xumuramuuf parsantii xiqqoo keessa jira. Parsantii muraasa tafaa manni barumsaa kun yoo xumuramee barataan keenya, barsiisaan keenya istaandardii isaa kan eeggate barnoota qulqullina qabu lammii hundaaf akkuma jedhamu san manni dubbisaa bakki bashannanaa bakki barattoonni keenya kubbaatti taphatan haalli ulaagaalee isaa guutamee ijaaramuuf xumuramuuf parsantii muraasaa fi kanatti gammachuu hawaasni keenya bal'aan qabu baay'ee kan nu boonsu jechuudha. Dura yeroo manni barumsaa haayiskuuliin Biliida Kocaa kun asitti hin saaqameen dura barataan dargaggeessi naannoo kana jiru qarcaa qulqullee irratti kutaa 9 kutaa 10 barataa ture. Yeroo san keessa daandiin qarcaa irraa gara shaakkisoo hojjetamu kun hin jiru ture. Dildilli guddaan isaa hojjetamee hin jiru. Galaanni guddaan daawwaa jedhamu barataa baay'ee nurraa nyaataa ture jechuudha. Yeroo barataa asii bahee qarcaa qulqullee dhaqee baratu barataa baay'ee bishaan guddaan kun nurraa nyaataa ture. Kana qofaa miti meeshaa barataa kanaaf barbaachisu yeroo maatiin asii fuudhee deemu daandii ittiin dildila ittiin bishaan kana bu'an dhabanii gamana dhaabbatanii gama yeroo darbanu birrii baay'ee uummata keenyarraa bishaan kun liqinsaa ture. Barataan keenya rakkoo kana keessa ba'uu qabaa jedhee paartiin badhaadhinnaa yeroo gabaadduu keessa carraa ijaarsa mana barumsaa kana akka naannoo kanaatti nuu laatuudhaan yeroo gabaadduu keessatti jalqabamee yeroo gabaadduu keessatti barataan itti galee akka inni barnoota isaa eegaluu danda'u carraa kana kan nuuf bane paartii badhaadhinnaati. Lammii adda barateetu barii biyya isaa ijaarama. Hojiin gama barnootaatiin aanichatti hojjetamaa jiru bal'aadha. Barattoonni hanqina barsiisaa malee wayitii barnoota isaanii hunda baratu. Kutaalee ICT keessatti hanqinaalee kompiitaraa duraan ture furanii barattoonni akka garaa isaanii muuxannoo isaanii gabbifachaa jiru. Qaraa akkuma beekamutti kompiitarri kun nu hojjetu isa 12 ture. Amma garuu wanni jiru martinuu nuuf sirreeffame seeraan nuuf hojjechaa jira. Nutillee saatii barnoota feenutti seenne baratiisaa fi baqqaasa waan illee as keessatti seeraa hojjetee fi
Fakkaatu yoo barsiisota asinuu biiroo kana banane seennee sa'aatiin barannu waan kompiitarri kennanuu fi seera hojjetaa fi carraa guutuu qabna. Dura akkuma beekamutti kompiitarri kun jalqabaa fi isa firee 12 ture iyyuu. Amma inni gara 80 deemeera. Garuuti barsiisallee arganneerra barnoota lamma haalaan seeraan hordofisumatti jira. Tariitii haalli barsiisaa gaariidha. Barsiisaan yeroo eeggatee seenaa jira. Haaluma gaariin barsiisaa jira. Garuu haa ta'uti gama laabireeriitiin wal qabatee jechuudha. Kitaabileen silaa nu barbaachisu intiraansiif nu qopheessu hin jiru. Inni kunis osoo nu fooyya'ee nu qophaa'ee jenna. Gama kaaniif immoo barataan yeroo ammaa nuti sadarkaa mana barnoota kutaa 12ffaa fi yuunivarsiitiif qophoonnaa haa ta'utti immoo kompiitarri baay'ee rakkisaa ta'uusaa baay'inaan argamu tariitii barsiisaa isaan hanqina qabaachuu isaati gama isaatiin kun osoo nu fooyya'e akka mana barnootaa kanatti yoo ilaalle jechuudha. Nuti gizee barnoota keenya dhumnu kilaasii seenneen baranna achiin gizee baaneen baay'inaan barsiisoti gizee asaayimentii jiru kennanu gizee hojii manaa nu kennanu hojjanna asaayimentii garuu manuma manatti hojjannee kaanee walitti finne waa asaayimentii jiru addaan baafannee qabdu gaaffii deebisa sirrii ta'e fudhannee kaanee gara asaayimenticha keenya deebina hojii manaatii fi isa qo'annaa jedhu irratti ammooti barattoota naannoo keenya jiran waliin seeraan qo'annaa adda bacaa gaggeessinu garuu amma haga qormaata kanaaf qophii isaanii kana irratti qo'achaa jirra. Lammii barateettuu mirga isaa gaafataan jecha Jeneraal Taaddasaa Birruun uummata Oromootiif dhaaman. Namni beekuufis ni barata. Barachuufis immoo dubbisuu qaba. Waan dubbise irraa hubata. Kanaafis barruulee fi kitaabni murteessaadha. Akkuma ciminni jiru hanqinni hin dhabamu. Hanqinnaalee kitaabaa jiran furuun gaaffii barattootaa deebisu. Akka waliigalatti bara kana bara 2013 kana barattoota dhiira 1292 fi dubara 708 walumatti 2010 simannee idileen barsiisaa turre akkasumas galgalaan barattoota 115 ta'an simannee barsiisaa jirra. Rakkoowwan akka mana barumsaa keenyaa turan keessattuu rakkoo kutaa ICT kanaa kompiitara wal qabate kompiitarri keenya kan dura hojjetaa ture akka tajaajila isaa dhaabbatee ture rakkoo sana addaan baafannee rakkoowwan akkaataa kamiin fuudhaa jennee karaa garaagaraatiin godina deemnee ogeessa barsiisaa keenya leenjii ergine karaa kanaan kompiitarri kullee akka tajaajilu serverii isaa akka hojjetu goone barattoonni yeroo ammaatti fayyadamaa jiranii gabraatiin barnoota sababa garaagaraatiin adda ajjitee ture fi gubateetu wayitii gubatee ture karaa meekappii tuutoraaliitiin yeroon barnootaa yoo dhabamillee saatii 11 booda warra naayitii faan meekappii tuutoraalii kennaa barattoota keenya qophii qormaataa godhan akka taasisanuu fi cimanii wayitii yeroo waan barnoota kanaan dura jalaa gubatellee akka isaan bakka buufatan karaa kanaan bara kana hojii baruu barsiisuu adeemsisaa turre. Walumaa galatti akka mana barumsaa kanatti wanni akka hanqinnaati wanni akka rakkootti chaalenjii nu godhaa ture bishaan dhabamuun barataan as yoo bahe yoo wantoota garaagaraatti fayyadamee ka'e bishaan fayyadama bishaan addaan ciccituun bishaan noormaalii maddarraa dhufa bishaan maddarraa dhufu sun torbaanitti kan dhufne inumaa guyyaa kan dhufne ta'u halkan keessa dhufu waan ta'e inni kun waan akka rakkoo ture gaamraatiin mana dubbisaa keessa kitaabilee gahaa ta'e dhabuun barattoonni yoo tokko tokko yoo baay'atanii seenan kitaaba barbaadan san wal jala waledhuun waan akka hanqinaatu. Aanaan kun keessumaayyuu barnoota waliin gahiinsaan irra xiyyeeffatee yoo xiqqaate aanaan kun ganda qotee bulaa 28 ol qaba. Gandoota 28 ol qaban kana keessatti yoo xiqqaate manneen barnootaa 3 olittu jira jechuudha. 3 olittu jira. Keessumaayyuu yoo xiqqaate giddugalaan haayiskuuliin 3 jira jechuudha aanaan keessa. Haayiskuuliin 3 jira. Kana gaafa jennu manneen barnoota sadarkaa lammaffaan 3tti jira. 3 walamu manneen barnoota sadarkaa tokkoffaan immoo gara 73 ol kan jiru ta'uusaa gama kanaan wanni bal'inaan barnoota kennamaa ture jira. Gama barnootaatiin illee barnoota yoo xiqqaate bara kana ijoollee ministirii qoratamanii fi maatirikii qorataman giddugaleessaan parsantii 50 olii keessa 70 oliif kan dabalan ta'uusaati. Kanaatti kan dabalan ta'uusaa gama kanaan kaasuun ni danda'ama. Naannoo Oromiyaas haayiskuulii tokko nuu kennee jira. Haayiskuuliin kun haayiskuulii ifa boruuti. Haayiskuulii ifa boruu kun immoo ammaa tana
sadarkaa gaarii irra kan jiruu fi yoo xiqqaate parsantii 70-80 ol ka deemee ta'uu isaatii fi waggaa dhufu tajaajila ta'an kennuu danda'a abdii jennuu qabna jechuudha. Akkaataan itti hojjetamaa jiru, akkaataan itti qindaa'ee itti hojjetamaa jiru humna namaatiin osoo hin ta'in maashiniidhaan waan hojjetamaa jiru waan ta'eef yeroo xiqqaa keessatti kulli kan xumuramu ta'uusaa gamanaan kaasuun hin danda'ama. Jaarraawwan dabarsine keessa misoomni biyya kanaa garee muraasa fayyaduu qofa ture. Mirgi lammiilee qixaan eeggamaan turre. Nageenyaa fi walqixxummaan sabaa fi amantaa kan saba tokkoo fi garee muraasaa qofattu leellifama ture. Erga paartiin badhaadhinaa hundaa'ee as jijjiiramni tarkaanfataan hawaasa jidduutti argamee jira. Jijjiiramichis aarsaa lubbuu qaaliitiinis akka dhufe wal naman gaafachiisa. Isa gufachiisuuf garuu humnoonni alaa fi keessaan qindaa'anii saba walitti buusuun misooma hawaasaa gufachiisaa turan hedduudha. Jijjiiramicha haa gufachiisanuu malee duubatti deebisuun hin danda'amne. Humni shororkeessitoota shanee fi qaxaramtoonni juntaa buqqaatiif ijjeechaa garaagaraa raawwataa turanii jiru. Rakkoon guddaan biyya teenya keessatti ture ka siyaasa obbolummaan dhugaa jiraachuu dhabuudha. Maqaa tokkummaa jedhu haa jiraatu malee tokkummaa obbolummaa irratti ijaaramee miti kan ture jechuudha. Kanarraa ka'ee biyya tana keessatti gubbaarra tokkummaa jedhama. Keessa immoo uummata biyya tanaaf keessa jiraatu gargar qoodaa wal nyaachisaa kan turan shirri guddaan biyya tana keessatti deemamaa ture ka biyya kana gara diigamsaatti dhaqqabsiise tokko isa kanaa jechuudha. Kun akka biyyaattis hin beekama. Uummata Oromootiif Sumaalee jidduutti waan godhamaa ture hin beekama. Asuma uummata Oromoo Gujii yoo fudhanne uummata Oromoo Gujiitiif Geedoo waliin jiraatu, uummata Oromoo Gujiitiif Amaaroo waliin jiraatu, uummata Oromoo Gujiitiif Burjii waliin jiraatu, uummata waliin dhalate, uummata waliin guddate, walirraa fuudhe, walirraa uumate, soddaa, tolaa, abuyyaa kate. Shira kanaan wal nyaatiinsi guddaan uumamaa akka turee fi biyyi tun rakkoo hammaataa keessa kan seente ta'uu isaan beekama. Kanarraa ka'ee paartiin ta'e paartiin badhaadhinaa riifoormiiwwan gurguddaa gaggeessite keessaa tokko riifoormii siyaasaati. Haa ta'u garuu mootummaan dhawaataan humna kana irratti tarkaanfii fudhachuun madda isaanii kan ta'e TPLF barbadeessee jira. Hawaasni amantaan, sabaan, eenyummaan akka walitti bu'anii fi humnoonni kun diraamaan isaan hin qopheessine hin jiru. Ta'u malee daawwattoota argachuu hin dandeenye. Aanicha keessattis humna kana raawwataniifis deeggaran tarkaanfiin barsiisan irratti fudhatamaa misoomaa fi nageenyi hawaasaa akka itti fufu hojjetamaa jira. Akka aanaa keenyaatti rakkoon nageenya uummata keenya qoraa ture guddaadha. Rakkoo kanaan wal qabatee akka uummata keenyatti yookiin akka aanaa qarcaatti hojiin siyaasaa guddaan hojjetamaa ture jira. Keessumattuu humni uummata aanaa keenyaas ta'e Oromiyaa keessattis godinoota muraasa keessatti jeeqaa jiru kun humna miindeffamaa TPLF'ti. Humni kun karaa oliitiin qabsoo hangafa jennu saniin egaa aangoon harkaa baay'een duuba karaa garaagaraatiin uummata kana tasgabbii dhoogguun jijjiirama kana uummata biratti fudhatama kan qabaane taasisuuf. Jijjiiramni kun immoo uummata biratti amanamaa kan taaneef ititaa kan taane gochuuf karaa keessaaf alaatiin warri qaxaramtooti TPLF akka Abaaw Shanee jennu kun hojiin baay'ee fokkisaa uummata Oromoo madaala. Hojiin baay'ee salphataan kan uummata Oromoo bakka bu'uu hin dandeenye gocha akkasii kan uummata kana keessatti raawwatamaa ture ta'uu isaatiif kana dhabamsiisuuf immoo karaa hawaasa keenya ijaarame hojiin siyaasaa hojii ijaarsaa hojjetame hawaasa keenya karaa sirna duudhaa gadaa qabuunis ta'ee mari'ate karaa abbootii gadaatiin itti aansee immoo karaa sirna qabu mootummaa amma isa hundeeffate paartii hundeeffate karaa paartii badhaadhinnaatiin hojiin dargaggoon dubartoonni jaarsi biyyaa adoo hin jenne hundi karaa tokkummaan diina uummata Oromoo ta'uu isaa hubate seelota kanaa humnoota kana biyya keenya keessatti galchanii qaxaramaa kana nagaa uummata keenyaa booressuuf burjaajisuu barbaadan waliin jireenya saboota fi sablammootaa akka uumamnee fi akkaataa paartiin itti qabatte kanaan deemuu akka hin dandeenyeef humna jeequuf yaalan karaa ijaaramaa ta'e karaa wal dubbiseen ganda kaasee haga aanaatti karaa guutuu ta'een hojiin kan hojjetamaa jiruu fi badhaadhinni yaadama sirna gadaa irraa bocamee sabdaneessummaa badhaadhina walootiif hojjeta. Mallattoo isaa ampuulii ifu qabatee hawaasa duraan dukkana keessa ture gara ifa guddaatti fullaasuuf duulana filadhaa irratti argama. Paartiin keenya akkuma beekamu paartiin badhaadhinaa waggaa muraasa hundee keessatti hojiiwwan gama siyaasaatiin
gama diinagdeetiin gama hawaasummaatiin hojiiwwan isaan hojjetan hojii boonsaadhaa fi hojii guddaa akka ta'e akka keenyatti akka dargaggummaatti gahee dargaggummaa keessatti inni taphatee fi gahee hawaasummaa keessatti taphate kana jennee ibsuudhaaf baay'ee bira gahuu hin dandeenyu jechuudha. Isa kanaaf nutis dargaggoonni akka godina Gujii Lixaa keessa aanaa Qarcaa keessa hundi keenya tokko ta'ee gurmoofne paartii badhaadhinaa wajjin hiriirree misooma keenya nageenya keenya eegsisuudhaaf cinaa hiriirreerraa paartii badhaadhinaa filannaa paartiin badhaadhinaa fuulduri isaa ifa ampuuliin filannaa ampuulii fidadhaa jechuun barbaada. Ampuuliin if keessaa shiboowwan maramaa hedduu qabdi. Shiboon kun walitti hidhamanii ifa guddaa kennu. Tokko keessa yoo cite garuu ifa hin kennu. Badhaadhinni daandii hidhamuu kan filateefis kanumaafi tokkummaan biyyaa waloon ijaarra mul'ataa fi ejjannoo jedhu qaba. Ampuuliin daangaa fi kallattii hin qabu. Hundaaf qixa ifa. Loogii fi fiinxaleessummaa kamuu hin qabu. Badhaadhinni kan hundaati. Badhaadhinni paartii misoomaa riifataa fi federaalizimii dhugaa fiduuf hojjechaa jiru. Badhaadhina filachuun dinagdee damdaneessa filachuudha. Kanaafis hojiilee waggoottan sadan kana keessatti hojjetaman fakkeenya ta'u. Ani paartii badhaadhinaa inni filadhe gama dubartootaatiin siyaasa dubartootaaf dinagdee isaanii mootummaan kenna waggaa 27 waan nu hojjenne ji'a muraasa keessa waggaa muraasa keessatti waggaa tokkotti waan nu hojjeteef kanaaf paartii badhaadhinaa hadhalle teenaan yoomillee teenaan mootummaa ce'umsaa waan ta'eef kanaaf isa filan dubartoota gahoomsuun adda durummaan nu baasuun dubartoota immoo siyaasa isaaniitiin dinagdee isaaniitiin akka guddatan waggaa 27tti waan argine ji'a muraasa keessatti waan argineef nuti dubartootni hadhalle borullee ifaa filanna ampuulii filanna waan ta'eef kanaaf isa deeggaru. Badhaadhinni paartii sabaa fi sabilammootaa fi falaasama ida'amuu qabatee galma badhaadhinaatiif hojjechaa jirudha. Fuuldura isaa ifa guddaatu mul'ata. Filannoon bara kana filannoo haqa qabeessa, dimokiraatawaa, bilisaa fi uummata bira fudhatamummaa qabu. Tolchuuf hojiin guddaan koomitmentii guddaan kutannoo guddaan hojjetamaa kan jiru ta'uu isaatiin wal qabate filannoo bara kana adda isa taasisa jechuudha. Kanaaf akka aanaa keenyatti hawaasa bal'aa waliin hojiin guddaan hojjetamaa ture jira. Keessumattuu filannoon duras rakkoo qunnamuu danda'u, guyyaa filattuutti rakkoo qunnamuu danda'u fi filannoon duubas maanta ta'uu danda'a kan jedhu kun karaa guutuu ta'uun hawaasa waliin bal'inaan marachaa kan ture ta'uu isaati. Bara kana filannoon kun akka karaa nagaatiin hin gaggeeffamne humni gochuuf socho'aa jiru jira. Kana irratti immoo hawaasa keenya, dargaggeessi keenya, dubartiin keenya ijaaramee filannoo kana karaa nagaatiin ifi eege waardiyaa ta'e cinaa dhaabate gaggeessuu akka qabu mariin bal'aan gaggeeffamaa ture. Dargaggeessi keenya kana irratti ejjennoo guutuu kan qabataa jiru ta'uu isaatii fi wanni gaariin abdii namatti tolu guddaan kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Filannoo keenyaaf marsa jaffaa kana wanni adda taasisu filannoo dimokiraatawaa, haqa qabeessaa fi bilisummaan gaggeeffamudha. Kanaaf akkaataa kanaan uummanni keenya hubatee gara filannoo kanaatti gaafa galu guyyoota muraasa keessatti hawaasa keenya qabnu keessa keessumaayyuu hawaasa keenya yoo xiqqaate gara 300,000 olis siiqa. Isaan keessaa umuriin 18 ol gara karoora kennaan gara 84,290 jechuudha. Kana keessa ammaa tana nami filachuu danda'u galmaa'ee jira. Nami filachuu danda'u galmaa'ee jira. Keessumaayyuu gara 81,500 olii galmaa'eeraa jiru parsantii 47 ol galmaa'anii. Kanaafuu inni kun nami galmaa'e kun guyyaa filannoo san tokkoffaa mirga dhalootaan nuti qabnu keessaa tokko mirga filuu filatamuu jechuudha. Biyya kana keessatti mirga filuu filatamuu qabna. Mirga filuu filatamuu iddoo qabnutti immoo guyyaa filannoo san hundi isaanii dhufanii akka filachuu danda'an dhaamsa dabarsuu barbaada. Xiyyeeffannaa itti kennamee hawaasa aanaa Qarcaa guyyaa filannoo san nami kamiyyuu osoo harca'in uummati keenya sabaaf sablammoon as keessa jiran kamiyyuu baanii mootummaa jijjiiramaatiif mootummaa isaan bulchuu danda'u filachuu akka isaan danda'an dhaamsa dabarsuuf barbaada. Dukkana balleessuuf immoo ampuuliitu ifa. Paartii tarkaanfataa fi yaadama guddinaa fi badhaadhina waloo amanu badhaadhina filadhaa mallattoon kenna ampuuliidha. Horaa bulaa deebanaa.